Ramiso Asusama Sena Reisan Abdurashid Abdurrahman Yovan Baur Jiti Rabin Sagene Abokulam Midi. Hurbun biyotik owala kabadiyat di argamtu Bitafi mirgay sitin Tullule adder tulama Khannin akka guntu ta dubratir abbatantu Arkama Anarrakhan ke garin guntu te jani Warrimak akhanan yaman irraheddun dargaggota Isan males khannin jachuhuni afani bahu Jollefi manguddota Hurbun gara laman marfamtu Gara lamen ke isatokko saakata Saakata gara daggalan umfatame Khambineyina dadda khaysatti wal horani Khana males gara adun gubbaan puttaate Hurbun bulte jettu Khan gara chululleti Gari chululle gamadiya adutin Akka risa barri sutti Gubla balise magala gaddawata Gama mirgatin mila magala jalan Galana gudda gawisa jamutu Bona fi ganna khanaddan chinneya Gawisaan lafafa gorra laggen heddu likimsa dufe Hurbuttis akuma aada isaati Ba'a hamma tokko ifirra ambise Wanar kez fude amna ittifufa Bona amalli sambekamu Yaro gari Hallayya khara gudate khaysade murran balake Lafa hamma fede umfate Jiha fede dangala Gafana Mukhen gurgudda hunde tibukkise demun males Darsa adda adda ti nitirata Gafni ref kanama irrabu sani sedduda Anga uvisa mugafa mefis Hala isa challisa Shokum sa male Wagala fatu kanarrahi Ammak akhana basa nif Ummatanan no hurbuti Odo acchingay nifi sani gati nis Mak ale biro tikaba Kanarrahan khanke Garin Galana mak heddu jani Gawisang gafa iti tolte Bakka iti lipatete Gobin salamalikim sa Iddo alayya khaysa dirritte olbehetti Lafabal inni matansa shanchalu khaysa burrakam Gawisan Ganna dabre Warra gojo oirota khaysa bulanifi Khanneno dook at amuran galafatun Gaga ama fidulle Jirenya namasa a Hurbu finanno heddu date Hawasan lafa inni khaysa de mutti lihatan Hundaf lubbuda Lugati firra warabbatan Huchu ittimi jatan Kama itti ligatan Bela dafi oiru ebu ittim basan Magala nurbu tallafa mukkeen gurgudda akka wajju Burkukke Uttefi addacha Mukke yero dasan hurbu harcaasanin Dur unfatamaati turte Ega dabbatte dalo tallakka wanne Kubattonni hurbu hammi tokko warruma acciti Badi yuma isani tu itti magalawe Garin Warra badi yotana anna waisi khaysa itti galane Garinis Warra jirenya mi esu baka birarra itti godanan Khannen firri acciti itti tole harkises Baye da Odo dara summa de manu warri acciti hafanis Heddu mina hink awati male Warra lakko isa khaysa sen Warri hurbulu mfatan Kaysa afu soreyin Warra jalka badal dalaf nanno san uddu faaturani Warri iddo magale sanis Isan kana Jarri khuni Dal dal tota badiyya khaysa daddemani Buna bita turani Yero dair tu durab Rare amma magala wala kajir tu kubsuma torbani gudatani Sala sa hunda Miza narrat abba chula jalka ban Halli khuni Buna nanno khana omishamu kuddisem Omishni buna guddachun dal dal tota bituf ufan heddum meisim. Sambira tare warra badi yota khisa daddemani shakata gurkuratan harkisim. Akkanatti
biti fi gurgurri naanno sanitti jalqabame waan naannoon oomishturraa bituu fi kan hawaasni achii barbaadu fiduufiin walitti dhaabbateen. Lafti guyyuma 30 qofa namni itti wal arkaa ture xiqqoo xiqqoon qubataa argattee onummaadhaan nagayatti jetteen. Kan qubate maatii horaa dhufe kanneen firri achitti itti toluu dhagayan hiree isaanii ilaallachuuf gama hurbuu yaa'utti seenan. Haala kanaan odoo hin turin qubattoonni hurbuu baay'atan. Raareen bal'oon daldalli torbaanii keessatti adeemsifamaa ture walakkatti dhiifamtee magaalaan ji'aa hundaan adda dhiifamuu jalqabdeem. Dhaddachaa fi waaccuun umriif jaarraa lakkaawwatan buqqaafamanii daggalli ciramee tusiileenis mancaafamanii manneeniin bakka bu'an. Haala kanaan yeroo gabaabaa keessatti hurbuun guddattee ganda oliitii fi kan gadiitti adda qoodamteem. Baay'ina namaa waliin barbaachifni daldala adda addaa dhufee dukkaannan huccuutii fi kanneen shaqaxaa biratti manneen hawaaraa maqaayii fi suguyyaa dhadhaabbatan. Warri huccuu hodhanis heddummaatan. Isaan malees tumtuu fi sayyaaqoonni quufa magaalaa dhagayan naannoo adda addaarraa itti yaa'an. Seedanni garii abbaa dhuunfattee hojjetaa dabalachuuf yeroo dheertuun barbaanne. Haalli kuni dargaggoota baadiyyaa kanneen muqasqasii fi shaayin magaalatti deddeebisaa turteef sababa achitti hafuu uume. Fedhiin magaalatti galuu kan diinaggeef qaban daran ta'uun abbootii daldalaatiif ifaa waan ta'eef mindaarratti wal dhabbiin hin turre. Baadiyyaarraa magaalatti deddeebi'uu mannaa idduma hojii jiraachuun fedhii garalachuu ta'ee argame. Akkasiin hojjettoonni garii abbaa daldalaa bira galanii achumaa nyaachaa dhugaa fi jaarratti lakkaawwachuu jalqaban. Mindaan nyaataa dhugaatiif wahuurraan baafne heddummaachuuf yeroo dheertuun barbaadu. Kanaaf fijaan walitti qabamu dafee baay'ate. Abbootii daldalaa kanneen horiin irratti heddummaachaa dhufe keessaa gariin fijaa intalaan siif kennaa fi ilmaan si godhadhatti bakka buusuu jalqaban. Kuni shamarran baadiyyaa yaachise. Yaaddoo isaanii kanaas arabaa fi adareen biyyoo hubuu guutte si dhabuuf hin jiraadha lubbuun na sodaatte. Walaloo jettuun heelleelee keessaan dhageessisuu jalqaban. Gama dargaggootaatiin arabaa fi adareen dantaa furbuu guutte qarxamna haa godhu yoon jiruun si gate. Deebisaa jettuun shamarran addachiisuuf ijibbaanni godhamullee malli abbootii daldalaa dardara garee irratti dhugoomuu hin qabne. Akkuma dubri baadiyyaa shakkanitti dargaggeeyyiin garii qaadhimaa baadiyyaa dhiisanii shamarran abbootii daldalaa fuudhuun achumaan qabeenyaa fi gosummaa dhaalutti seenan. Magaalaan guddoon hurbutti dhiyaattu dorroba. Hurburraa dorroba dhaquun amna miila qeerootiin guyyaa guutuu fudhatama. Guyyaa tokko dhaqanii irraa galuun hin danda'amu. Ganna galaanaa fi horofninu karaa deemuu namatti hin dhiisan. Yeroo biraatis daggala karaa dubartoonni kophaa deemuu ni sodaatan. Kanaaf jecha odoo magaalaan hurbutti hin dhaabbatin dura ummanni baadiyyoota naannoo kanaa ammaa amma magaalaan dhaqan turan. Warri baatii sadii keessatti illee dhaqan ni takkatan. Irra hedduun namaa kan dorroba dhaqan yeruma maatii daara baasuu barbaadan. Kanaa achitti warra gaaza soogiddaa fi shaqaxaan baadiyyaa keessa deddeeman irraa waan fedhan bunaan jijjiirratu. Kan kanarraa hafe aadaa galchaa walikkannachuutiin rakkoo bahu. Gama biraatiin ummanni naannoo hurbuu magaalaa waa itti gurguratan dhabaaf buna malee waan hedduu hamma jiraniif isaan barbaachisuu olitti oomishaa hin turre. Jimaallee hunduma hamma irraa qama hanqofa ooyiruu ta'e isaa qabaachaa turan.
lafti isani kuramales masnon talaggen bitafi mirgan kesa dangalaan hanqotu labde ifuma fuwam fetu magarsa tuktem khanamales dur urbu finan nawai sitti shankora birkin somayyo dargagge sa gehutu dihanage jibature muzni nyata jaldeisa zaitun limidan shimbrotti bekama daggalanan no sani khaisa mukke midani sani nyadama khannim biratin walqita namni khara gababa demu dumco gudum facchu isan barbaachisu turre khararra odon faganne bita fi mirgan wanni nyadama hunderratti bilchatani urgwa isatin malo nabiran dabrina nanyadda ju jollin ganda bisi lekhana guyya gutu wangaraif kutawlanif galgala warra midan ingafatan ture kuni halana no sani khana do hurbun himmagalawiniti magalawun hurbu nanna wasaniti jijjira mahittu dafide dura ummatana no sani biyo durrobade mo hankise ittianse omisha fi qabenya nanno sani khannen gati qabacha hin turiniti gati gode kannen sasawa bahan qaleise buna bira dabre kudura fi muturan qananiyan shankorri muzi burtuqani kuqin mallaq ammadalaman bishanillen bido fi tanakan warabame khora yabbate harren magala haysedem citan okhoyatehe muhni qoranawe fi amani gurguraf magala buan huni ummatananno talisumma jala base omisha guddisurratti babbase omisha guddisun jiru isani wayyeise halli hun hurbuz biyo badaftu gode badadinni warra kotorbandille harkise hurbu iddo sijara rozman holanda abu makasiti hankana fakkatanitti barbaddatan gode odun hurbutti kan barbaddatuuf qawwelle lafajalan hindabamtu jettus biyo walgeise taranu magalatti maqagote akkanatti hurbun yero gababa khaysatti kurroorte jinnin magala hurbutti galte amma jaamutakka seedani khaysatti owwe ummanni hurbu finanno isi daldala barbaadun hafe daldalli isaan barbaadutti seen baadiyyoonni hurbu khannen duraan lambaan gaaza gurraacha itti faaya makhriba boodaan dukkan daltun wareeramuun isaanii hafe nuura faanusa gaaza adiitiin hangaan faanusa keessaa illee jarmaniin mana dabree gojjoo oyrootaa fudhate gaazaafi soogiddi mana iyyuu guutanii nyaata bushaawaa dukkana keessatti nyaachuu ala goomsan aruuzni faanusaan dabaalamaa ture maashoo lakkaawwate khaan aadaa turgodhe martoon abujatii sabarandaa indoneziyaatiin dhaalamte sijaaraan kisillaa qashaa fi baala waraqaatti timboo marachuu nama dhoorkite qarra'aan harawwalaa harshiif naqe saabunni handoodee dhaale numa jiraa bira kutee maqaa oomoo moggaafatee hurraan biyya guute sammalees shittoon wal seenee saabuun shittoo tahee hanqaama orgeessu dhufe qulqullinni injireetii fi injijii tukaanaa fitee fi biyyarraa baqachiisan faanti hundi kophee hortee wayyaaleen firraa naannoo biraatti godaante qummuuxxoon waan dirtu dhabdee karaarraa mayxeen hojjaan shaayif biyya gadhiifte wanni biraa hafee haaltiitti kan surrata yookaan jamalii beeraa irraa tolchan kan duraan arkamuun isaa mashaqqaa magaalaa guutee beera hattishoon badhaase nama bira kutee geejjiboonni dur caalaa qananiyan saawwan amoolee quufanii soogidda deeqqifatan yoom kana qofa haalli hurbuu akkaataa ramadaanaa kan naannoo saniillee geeddare shurbaa saambusaa fi muxabbaq lafa guute joolleellee soomansiise soomanni biyya fudhatee halkan baatii ramadaanaa guyyatti deebise firaa fi aaliin faanusa qabatanii abooradee baga asiin isin ge'e jechuudhaan walirra deemuu jalqaban soddomman ramadaanaa aftirsiisaan fudhatamanii mooyludaaf sharaan dhaabbatee tanbiini keeysaa lallabame
akkanatti urbuun ifiifi naannoo isii hunda jijjiirte aadaa biraatiin dhaalchifte. Aadaan haaraini haala kabajaa iidaa kan naannoo irratti jijjiirama guddaa fide. Duratti gaafa iidaa dubraa fi dardarri ijoollee waliin bakki iideetti dabarsaa turan dirree qabsooti. Gaafas kaa'imman huccuu iidaa uffatanii ganamaan caffee fi laggeen afaan iddoo qabsoo itti walqaban dhaqu. Dardarri gandoota adda addaa daadda daaddaan hordaa walii dhaaban warri wal morku hoggaa caasoo walitti hidhan kanneen daawwatan garee ganda isaanii hamilee jajjabeessuu jalqabu. Warri tooftaa beekan cinaggaliin caasoo itti dhahee uffise durfaayin miila jalaa fuudhu qoraan koriin gubbaa irratti bahe lafaan dhahe jechaa ijoollee gandaatiif mala gumaachan. Akka kanatti gariin taphachaa gariinis daawwachaa kan injifatuuf harka dhawaa oolan. Asrii booda warra goobaan galu heelleen faarsaa dardarri maammadaa dhiichisaa karaa gandaa sossoofu. Hawwan gandaa warra maammajjannee nabi faarsine jaahillinaaruu jechaa naarsine gaafa calanqoo kaafiraan lollee dhiini kaafiraa mijjaanuun tollee jechaa dhiichisaa itti dhufu. Qeetti ililbeen simatan kanneen hordaa buqqaasanii goobaan galan affeen lama quubsu. Halkan guyyaa iidaa kan shaggooyyeeti. Maghriba booda odoo sheekkotiin gandaa hundi shaggooyyeen munkaraata dhorkamaadhu ja'anii balaaleeffatanuu dubraa fi dardarri shashaqatanii iddoo waliif baallamanitti walitti dhufu. San booda odoo wal hin lolle taraa eeggachaa yeroo garii dhaabbatanii alii aliis jilbiifatanii daddaayisaa okkoynaa fi hurruubsuuf shanee bu'u. Dardarri walaloo mataa dubraa keessaa abadiin banne goomaraa fi bokkisaan miidheysaa alalaasaniif luuccaa dhangalaasii yuubee hafarsii naannoo facaasii martuu mammariin qalbii dubraa fuudhanii qaama gadhiisisan. Dubriinis if keessaa bahanii ragadaa fi kukkurfaa qomarraatiin onnee dardaraa macheessan. Gaafa inni kan arafaa halkan sadii akkanatti dabarsan. Kan armaa olii haala iidaa kan odoo hurbuun hin magaalawiniitiin. Inni ammaa kanaan hedduu wal dhaba. Si'ana galgala boruu iidaa ijoolleen hurbuu hundi halkan guutuu uffata bitameef daawwachaa qaaxiraa bulanii dimimmisa barii ija diddiimtuu ridigachaa lagatti ceehu. Gawwisaa ligidaa keessa limanii hollachaa galu. Warri ilkeen qarrifattu huccuu haaree ofitti kaayanii akka aduun baateen warraa waliin karaa dirree salaata iidaa sossoohu. Achumaan firarraa haqqalii yookaan waan iidaa guurrachuu jalqabu. Salaata iidaa booda hurbuun banii aadamiin guutamuu jalqabti. Baadiyyaa itti dhihaatanirraa xiqqaa fi guddaan dhiiraa fi dhalaan karaa hundaan hurbutti yaa'u. Ijoolleen baadiyyaa huccuu haaraa iidaaf bitameef uffatanii waan iidaa harka qabatanii anaatu kan duraatiin karaa hurbuu fiigu. Akka harganaa hurbuu seenaniin ijoollee achii waliin fiishkaa fi biiqbiiqiin magaalaa uwwisuu jalqabu. Laastika afuuffaa kan halluu adda addaa bitatanii afuufanii samitti ol erganii faana ceehu. Warri umriin xiqqoo wayyaa dirree jallaa ba'a keessatti samitti ol rukutuun kubbaa baalloonii maraachu. Yeroo beelawanis saambusaa muxabbaqaa fi muqasqasiin garaa xiilleeysanii tapha isaaniitti deebi'u. Dardarri baadiyyootaa filaa handaaraa waafatti suuqanii kophee sharaa marxoo billiqqee fi kaaniteeraa harka gabaabaa kaayyatanii ganamaan hurbuu dhufu. San booda tuuta tuutaan wal qabatanii ilkee ririgachaa dubra gandaa ijaan barbaadaa magaalaa keessa olii gaddaddeemu. Kasharratti urgaan jaji hafoonii odoo hin jaalanne manneen suguyyaa harkisee ol naqa. Eega foon akaawwii qochumaa guutan booda dukkaanan irra deddeemanii za'aa, shurraaba, kaaniteeraa, waraansillee fi waan kana fafakkaatan wal irratti lallaalutti seenu. Dubri baadiyyaatiis akkuma dargaggootaatti iddoon guyyaa iidaa itti dabarsan magaaluma hurbuuti. Shushuboo haaree kaayyatanii adda qarmaan miidheysanii naannoo faffacaasaa ganamaan dhufanii akkuma dargaggootaatti
walqabatani murnan magara kay sauli gaddadde mujalqabu ijahannatin dardara dawacha kokkofla dukana tokkorra bahani khansen qensa muradib shawaliya ume forora maltuma fi wangurra hamtur baredan walirattilallalu dargaggo taganda khannen dukana fana senen tikishna goda shitto walittifacasu akkanan guyyanida guyya magala calami dage khawal arkundi gammachudan warra barana khambare hegere walinje chaola dihadu warribadiya khambarana hanti bare hegere abti jeccha jolle orisano ligedi mile rattajese duida fi qognetti badatani khara gala sosso akkadunditen jolle nurbutis annen cheinsi guyya dader keise huccume ida tanhuka dukke fi zenni muqaskas bifajjire walin mana khaysa iddu markan hirribab jijjikum warri daldala akkuma gilgala salasaatti riski guyya lakka wachutti seenu utalamaffa salasan guyya hubbutti magalan dabbattu guyya biti fi gurgurafu ganamarra jalqabe diho fi alala seenna hundan ummanitti dangalani gafana warri hurbu riba urratin walitti dammatu warri dukkana ya fatta ya ali ya razzaq ya karim jecha ganaman hulabanu dukkana kulle bishar rabani hata khaysa libanata fi udin ugeysani akkanyat garaif butanin jimar ragattau mukha jimaif turaga qaba zulqarnain allah maram nabi khadir alayhi salam ya jima khanura khamirqana rizqi fayya fi farajata si hagud jaani hawwi isani timatu warisu guyya subillo wani fireo takalani dukken tarrefanni famanin fon dukkana gutu wanne akkatiru fi khale warra bakka kalma dufani fataraf deeduma mitmitanyachu firrabita tambirandabu warri maqaayitis akkuma warra su guyyaatti guyya khana barisan dalagatti khawu warra ganaman maqaahi durattu tullawani adu qaammata fatara barbaadani shaayadi fi gurraattin ijabanachiisa mofo zeetan fatira killin muqasqas shaayin jiifame khaysa khan qalbiin feetu dura khaayu shaqaxeen daldaltoonni magaalota xixiqqoo akkanaarra deddeemanii meeshaa adda addaa gurguratan gariin isni nagalgala gariinis bariisaa mi'a harrootatti fe'aniin hurbuu seenu akka fatara nyaataniin raaree keessatti dukkaana yeroo dhaabu mi'a afamu ballisanii kan fannifamu rarraasanii huccuulee fi shaqaxa adda addaatiin naannoo miidhaysu warri bunaa fi midhaan adda addaa bituuf halaalaa dhufanii fi kanneen achiitiis ganamumaan barandaa isaanii dhaabbatu mizaana bardaanaan wal qixxeeffatanii jooniyyoota qullaa walirra fuusanii baadiyyoota naannoo maqaa dhadhawaa dantuulaa tullachiisii tan gurfuu guurrachiisii tan badhoo baadhachiisii bitaa mirgaan nutti asiyaas jechaa ija banaa afaan kaayechuu jalqabu garis qaqqabii isaanii irreef kaayanii ciqilfatanii qama hutti seenu warri baadiyyaa dhiirtii harawaaca jimaa ceequu irraan gadrarraasaa mancazaaf gurmurra kaayyatanii gariin harroota fe'anaa iftura oofaa garis beeyladaa tirsaa wal duraa duubaan hurbuu seenu dubartiin daarota kuduraa matatti rabishii yookaan midhaan daakuuf hofcottiin deeman duwidatti qadaada aannanii harkatti rarraafachaa haraalee hundaan magaalatti yaa'u waaree raareen magaalaa namaa fi meeshaan dhuunfatamti kuduraa fi muduraan gurbootaan midhaanii fi bunni hin taalaan deemaa fi dhadhaan qabeen dhufanii magaalaa guutu waaree booda dhagaan darbamu wahirra malee lafamu warri gaaddisa qilxuu guddoo magaalaa walakkaa jirturraa fagaatanii jiran gariin shamshiyaan gariis wayaa faxaarratti rarraasaniin surriyaa duurraa dahaa waan qaban gurgurachuu jalqabu lakkuma raareen namaan guutamaa dhuftuun qiliin yeroo biraa isii dhuunfattu goohaan dhaalanti sagaleen dhaadheysaa mi'oota adda addaa naannoo fudhatti ijoolleen soogidda bunaan jijjiiran
safarri buna lama kan sogidda shanin geddaru beisisuf lama shan jacha ummata jiddu daddemu shigire lilmen warri shigire lilme qabdo marfe qulfi diri ula fi hankana fakkatan gurguran e walla shigire lamani ralam e walla shigire lamani ralam jacha hanta u fidabatu jiddu lolo suguyo tadura ona khawa me wal jala gurguru fojettonni khandura baqeya akhamboda dabeya jacha lallabu shakatenis taasa walin dawa meshare fidanda daisu mallajima guttatani mormatti fasbi sumayyo harkati challe canceisani qoricha jar sajarti ratti murur jachun hirzi nabi suleiman daisun oli gaddema warri dubarti hama shatte garara sani sabbata dubisanis hedduda lallabbi fi gowa kana deva shimbirro yero birara re khaysa fi qiltu gubba tabachawlan guyya kana baqademu guyya kana rare dukkanan gamagadi jiran duban argamtu khaysatti magala jallaba tu dabatam dirren tunis khasharatti beladu ta fi gejjibotan weraramti lowan gamatokko gejjibni hotteen duudaa warri akka harroota gaangotaa fi faradoo gama biraa re'ootaa fi hoolayyiinis moggaa addaa dhuunfatu daldaltootaa fi dallaaloonni hamma ganamaa dhaabbatumaan jima afaanitti cirachaa jal'aaba keessa deddeemanii waan magaalaan qabdu daawwatu warra ija isaanii harkisan qaqqabachaa gatii baay'a'u kashabooda warra bituuf qaadhimatan ammananiin kan jechuun gati darbachuu jalqabu kanneen namni biraa akka duraan bitanne fedhan gati abbichi fedhuttu dhihaattuun mismaaranii biraa deemu warra kana qaamaan biraa deemanillee karaa qaqqabbii isaaniitiin ni hordofu magaalaan jallaabaa lakkuma gurgurataa fi bitataan mirqaananiin owwitin kashabooda sagalee qalawu qalawii kan warri kitilii shaayiitiin ummataa fi beeyladoota keessa olii gaddaddeeman daldala isaanii dhaadheeffachuuf kubbaayyaa qubbeen itti rarraasan waliin dha'uun maddisiisan malee gooni naannoorraa ni soqqama gatii wal morkuun hafee bituu fi gurgurutti seenama yeroo kana qaqqabootaa fi dallaaloonni bitataa fi gurgurataa jidduu daddeemaa turan manguddummaa jalqabu ati ammas irraa bu'i ati sammanitti dhe jechuun lachuu bakka qabatan irraa sossoosanii gatii jiddu galaatti walitti fidu akkasiin gama lameen irraahuu waan dallaalummaa fudhatu lakkuma aduun qabbanooytuun magaalaan adda galuuf qophooyti warra baadiyyaa haajaa dhufaniif xumuratanii gama galaa kaachuu jalqabu kanneen waan dhufaniif fixachuu dhabaniis olii gadi babbatachutti seenan yoona mirqaanaa fi gooni guyyaa waan mataa namaa wareerseef namayyuu ijuma keessa wal lallaalu malee akka alamaasan duraa ni dhiisan haasoonni warra gurguruufaan siif ta'uu baannaan nagan qofa tahan hoggaa aduun seenuu kajeeltu shaqaxeen dukkaana ganama jaaran diiguu jalqabu darsa walitti qabachaa ba'aa ifirraa salphisuuf mi'a gatii gabbuusanii akka hunkannuma jechaa dhaadheessuun kan carraa eeggachaa jirutti gurgurachaa kan bitachuuf yaadan qabnellee haamileessu warri baadiyyaatiis akka aduun gadi qaaruu jalqabdeen kuduraa harkatti hafe mala itti barbaadan zeeytunaa fi burtukaana qarawumatti gurguruu jalqabu muuza kan guyyaa 80 isaa liiraa 2 tureef burquu guutuu gatuma hammasiitti namaan kadhatu rukkuun guyyaa sumuunii turte liiraa 6 taate sanuu qooqimmaa xuqur gabsimmaa fi wasarraa kanneen namaarri uqaabiif yookaan zaariif barbaadan qofti warra haraamuun xiqqorraa mul'attu kan ijaan ulaaluun jiru yoona illeen gatii dhabdi shankoorri dheerinni hojjaa nama harallaa ga'u sumuuniirraa liiraa 2 gabbu'a kuduraa fi muduraan biyyoo dhufu hundi gurguramee waan hin dhumneef gariin achumatti darbamee biraa deemama haala kanaan ummanni huma hedduun lakkaawaman walitti dhufanii odoo waliin lolle walitti hin dallanne sirraa bitee fi siif gurguree qofaan walirraa bitatanii waliif gurguranii nagayaan adda galu haalli kuni
yeroo gabaabaa keessatti magaalummaa hurbuu sabachiise. Kan haala kan dhagee kan hin dhageenitti odoo himuu oduun gurra mangistii seenteen. Mangistiin uummata naannoo kana qubatan irraa akkaataa gibireetti gurrattu duraan mala dhabdeemne. Oduu dhageesse irraa haalaan gammaddee daddaffiin warra qoratutti ergiteemne. Gabaasa qabatamaa jararraa argatteen tulluu leelameen irraa hangama oliitti mana hulaa lamaa jaarratteen. Guntuta lameen keessaa tokko poolis xaabiyaa godhatteen. Yeroo kana booda warri magaalaa fi baadiyyaatis dhuma tolte silaa hurbuun taate biyyoo banii aadam horee qananii fi sadoo xaabiyaa dhaabbachuu dhuma balleessite poolisii gunachuun namayyuu rakkifte. Ja'anii alaana lutti seenan. Odoo saniif booyanuu xiqqo booda poolis xaabiyaa gadiin firdi beetiin yookaan manni seeraa ijaarame. Sirni mootummaa babal'achuun hurbuu keessatti amaarota baay'ise. Amaaronni baay'achuun hindoota lamadaa irratti matas kaana dhaabe. San malees daldala mashataa fide. Xajjii yookaan daadhii bulbuluun dhallaa yookaan farshoo naquu fi araqee yookaan kaatikaalaa baasuun dhufeem. Kuni garbuu fi dammatti gatii dabaluu bira taree muka geeshoo ooyirota keessa facaase. Gama biraatiin bitii fi gurgura biyyoo hurbuu ashuurri jala dhaabbate. Poolisoonni mootummaa fi ifiifis daldala hundarraa horii guuruu jalqaban. San malees baadiyyoota irra deddeemanii gibira dachii funaanutti seenan. Hurbuun kan isii bira tartee hawaasa naannoo san jiran irraa wiirtuu gibira irraa walitti qaban taate. Haalli kuni warra magaalaa bira dabree hawaasa lafa poolisiin gaangeen bobbahanii irraa galuu dandeenye jiran hunda hiraariin walitti baase. Seera mootummaatii fi uummata ija keessa wal daawwachiise. Inni poolisiin badiijattuun heddummaachaa achumaan seerri uummata irratti jiguus baay'achaa dhufe. Warri dachii isaanii irraa gibira hin baafne mana hidhaatti guuraman. Haala kanarraa onneen danfitee warra gibira guuruuf keessa deddeemanitti kanneen harki jarjaree yookaan harmi dheerate dhibdee irratti dhibdee hawaasatti fidan. Warra bakka bu'oota mangistiitti jaba baasan nyaara guuranii fi harka laatan hima jechuun uummata hafarfataa baasuun jette. Gandoota rakkoon itti argamte keessa warri jiraatan marti hamma kan balleesse himan yookaan if keessaa tokkotti quba laatanitti qonna facaa fi oomisha isaaniitti bobba'uu hanqifamanii magaalatti yaafaman. Hojii isaanii hadiyyeessanii edada tulluu poolis xaabiyaa jalaatti guyyaa guutuu aduu waxalamaa ooluun dirqamatti ta'e. Isaanii haala akkanaatti badii takka malee waan irraa quba hin qabneetti adaba jimlaatiin araraafamaa jiru. Sayyidaa abboo Nuura Shamshii Qamaraa yaalaaffisaa shiddaa jabaatte maraa jechuun hurbuu fi baadiyyoota naannoo isii jiran hunda keessatti dhageeyamuu jalqabde. Sayyidaa abboon yeroo hamma tokkoof nama hawaasa baha Oromiyaa keessatti akkaan beekame. Maqaan isaa dhageeyamuufi yaa sayyidii jennaan haate qalbiin kufte haraa manaaf biyyoo goggogaallee jiifte ja'amee gandoota keessaa shubbifamuufin waluma faana tahe. Maqaa isaa waliin kan dhukkubsate fayyisa kan rakkate rakkoo baasa oduun jettu biyya keessa facaatee baddaa fi gammoojjii irraa uummanni galme isaatti haa'u jalqaban. Dhaabbiyyoonis bakka hedduurraa barbaadamuu isaa hubannaan iddoo adda addaatti galma jaarratee olii fi gad jidduu daddeemu jalqabe. Dhaabbiyyoon bakka qubatu hundatti waaree fi waarii roodaa yookaan siree wa'aziif yookaan labsaaf dirree keessa dhaabbattu irratti ol bahee haasawa godhuun onnee warra dhaggeeffatu kan fudhatu ta'e. Inumaa yeroo gabaabaa keessatti hubbii yookaan jaalala isaatiin injifatamanii jiruu fi maatii isaa gatanii galmoota isaa keessa jiraachuu kanneen murteeffatan heddummaatan. Sayyidii amma amma qubsuma jijjiirratu warri dhibdee itti himachuu barbaadan galaa guduunfatanii
Ya Sayyidi Jalalle Bareda Kabirille Suma Bararumale Sid Abbatungarre Jaccha Kupsuma Panadawa Itto Jiru Kittiyaw Jalkaban Bakke Inni Jiru Fi Injirrettis Jazbonni Hadrote Isa Gutani Rawda Dabe Tarre Sayyida Bom Farfama Farsi Shakkin Godini Ame Isangune Difte Baku Kugan Hodini Tuta gantu sa wajin, boda shenan, godin, jani, koma da wacha, shubdi sa buru jalkaban. Inu ma buru katir tirati, bisham buru katir tira gaza behe, warri abri yo kilate, dara tehe. Jechun karama isati fragabahan. Iye sa firakatan yuba figadu moji jiddu, ira fidalan dibde isani timachu bakar kanitir retul fitan. Sore yin kabenye isanitin jalala isabita chuf wal dorgoman. Doginyon ni soddomu nif tank albin isafe tuka isaak kafilatuf shamra nisani tharre kalchanif. Yarona no takkarra soso warribira demu. Ya sayyidi asidemu jarjarta. Amnat era faturate senta. Enyut ifte anabira demta. Jaan yin komada wacha imim manturusanif. Kanem berarti demo amo gamachu odo sami bararu jini isati fe odoro dangehin nurri isai fe hausalazim mabiyon kenya fe shubisa jetun khararati bahani simatan warri watarfan ya sayyidi khiyadra watari harka qabi hajjitinam barari jani hawi khaniti matanta Anamales, dira fi dalarra hisoggawe du isa dalakan ifu wallalani gaggabun, sayyida abbo alisi fin gaggaba, kansi akhaliko akhira saadda, faru jatwari lugomsan iddu hiddu tiarkaman. Gamabiratin, wanni sayyidin arkantu katu fi dimmeti ba hundi, tiba yokhanu gadi ba man. Marton guyato kohidate, mawista abbi yom martifatu jamte, gati kasjati gurkura mujal kabde. Imama fi kofi ya rawda irrattin bahu khada jaban male hori kofan arkachun dadabame shaqat in jazba biyo ifakkeisani badiyo takhaysa daddemani tanabiyo wuldi tigod jachun tasbigati arka kudan chalchisani gurgurachu tisenan sammales wanni abiyo afani bahu marti dagya hortem ajajinni hannu kumanni gurralatan kudafiru magabbaran tatame dardara fi dubrafu dafi heru mawakkate Sayyidin waaziyo khan lallabbiyero takkaatin jijjirem. Guya inni rawda gubba ilon soddami fi afurtamin dubra gurgunu wara meise booda gabbarri hawaasa khaysatti gati dhabe. Kuni dargaggoota hiyyumma fuudharra abdii kutatanii turan bulti horsiisem. Shamarran kanitti deeme fuudhudhabarra mana khaysatti haawwani wal qixxaatan heeruma walitti baase. Haalli sayyidiifis faaru irratti faaru dabalem. Shamarran dibdee duraan garaanya chaaturte tan himachuun rakkifte yoo guddinaa harmi khiyyaas na jige ilmi ambaa waan qabuus ni fide abbaan kiyye ni haarasuun ni dide sayyida aboo haqa khiyyaas fide ja'ani qomarraa qaasan dardarriinnaa waa gammachuu waanuma jaawwallaalan cabbii daaroo labuu milqaa'e machaaraa raamnis watar bokko galamso dalu baddeisa wali galati do hadran isa jirtu fi lafaro dan isa yero tikko fi lerra kubatte hunda aburu gana ma fi galgal umanni akka galana tittian bi yella lafaro dan isa irra battu jawhara jamte umanni nya chu firatto wal fitan aburu tonni worra manafiq e dafani fi le gutum fatani galchu e galan odo akkanatti hawasa biya dum fate bakka hunda Ya Sayyidi Abbiyo Atu Jirta Mirgako Gafana Taban Dirre Adara Gatti Sakho Ja'ame Farfamu Gafakhan Abbiyo Mangistin Kabame Ijana Madura Dabame Samboda Odun Turin Nagebi Yabboris Devi Shorarka Umteni Yakame Hidani Dime Ifta Ukan Umrida Itti Murtawe Ummata Gaggabu Firra Fagifame Gojjami Tidamem Tuta Furafa Gada Sayyidin Hidame Odo Kharaman Abbiyo Gogogalle Jifte Ja'ame Wettifamun Afan Ummata Khaysa Hindafamin Jolle Biyo Hubutti Dalatan Khaysa Tokko Anam
weddu tanam garaayyo khaysatti dhageyan tureyon inje sobataha garu ega lafagwe ushururu boda wanin gafa jollumma irraya daddu khaysatakka yon inje dugarran faganne sadarka guddina hiya khaysatti ayyo weddiftu dadde bi ewanin dhageya turef faruntuni sammuti khaysa himbaddu abbo fiayyon anamale ilman lama qaban isanis shamshifi mahammad shamshin ilmuwan gafati shamshifi mahammad jiddu malqalamatu warra kenyarra shafi tehe shafi leila mamboda mahammad kenya dukkuba jollumma dirqitti injifate kuddate sabodan gadame isanayyo ilmo qabachu dadabe baati lamafi sadihitti ulfi khanirra bahu tehe halli kuni ayyo fi abbo halan nasise keisahu ayyo hiriyonni kanneen yeroo takka waliin heeruman ilmaaniin marfamanii isiin lama qofatti hafuurra ayyoon akkaan gadditeem kanaaf halkanii fi guyyaa rabbii isiitti tambochu taateem ayyoon ibdee isii kanaaf wallaansa barbaada sheekha qoricha beeka jechuu dhageeyse kan biran dhaqiin hin qabdu haala kanaan baddaa fi gammoojjii waliin geeyse ooliyoota maqaan beekamu hundaaf qodaa seente isii akkanatti ilmoof gaabbaa jirtuun ani akumatti dhaladhe gaafaan biddee garaa keessaa injifadhee lafa bu'e warri keenya wadaaja guddaa godhan biraa fi haaliin wal ga'anii nyaatanii dhuganii kan guddatee bakka ga'u rabbi isinii haa godhu ja'an na eebbisan yeroon ani dhaladhu naannoo keenyatti weeytuun tan sayyidii qofan turreem tan urbuutis hedduudham haalli poolis xaabiyaa ummata hiraarsullee jinniin daldalaa tan urbuuti ja'amu hin dhiifnem weedduu gaafasii keessaa taniin yeroo mara yaadadhu galanni kan gooytaa magaaleeyse urbuu dhabaan baane addaa himadhu waan lubbuu tan jettu weedduun akkanaa tan dubraa fi dardarri magaalaa fi naannoo sanii badhaadhinaa fi saduu hurbuu ittiin ibsaa turan baay'eedha kanneen halaalarraa dhufanii hurbutti sooramanilleen jaalallee waliin qe'ee fagaachuu diddeef maana jalaa hafta odoonsi kadhadhu wayaan si daaba silaa dhufti hurbuu ja'an weeddisaa turan halaalaa hin dhufin malee warri keenyaas warra magaalaa hurbuu irraa badhaadhaniif warri keenya warri abbaa maammad warra hurbuu himatan irraa tokko ayyoo fi abboonis naannuma sanitti abaabuu lakkaawwatu magaalaa hurbuu dura abboon qottuu tureem akkuma magaalaan sabatteen qubsumni isii babal'achaa dhufee ooyiruu abboo dhaqqabe timjiin magaalaa ooyiruu isaa bira geenyaan dachiin abboo gatii guddaa hortee horii diduu hin dandeenyeen kadhatamnaan silaa olee bulee ooyiruun tiyya magaalaan dhuunfatamuun isii hin hafu murtii jettuun abboon lafa isaa irraa hamma tokko muree gurguree horii gurgura lafaa irraa argateen qonna dhiisee seedatatti seene dachii hambifate irratti baranda dhaabee buna bitee dorroba geessee gurguruu jalqabe isaanni abboo kan warra akka isaatti buna bitaniin adda abboon akka warra biraatti miizaanni game isaa yakkachuu hin dhiisu durattumaa miizaana yakkisuun yookaan tanakaa baaldii fi xaasaa shimiriirii kan hudduu gadi dhooqqataniin daldaltoota ummata keenya zallaman yookaan miidhan haalaan jibbam wanni seetata kanatti isa naqe keessaa tokko anaannata kana amanamaa fi nama naannoo sanii tahuun magaalaa harkisee fi seedanni abboo dafee hidda godhate firoonni baadiyyaatiis waan qabaniin bira dhaabbatanii maallayni wal horutti seene buna isaanii isaan barbaadu malee horii hammuma itti haajaman malee kaan biratti dhiifatan kuni raasan maala yookaan dilbii ittiin daldalu guddisee fi harroota fi'ana buna isaatiin hurbuurraa dorrobatti oliin deeman heddummeesse akkanaan haalli abboo yeroo gabaabaa keessatti ija sooreeyyii buna itti gurguruu harkisee taajirtoota dorrobaa harkatti galfate herraga ji'atti godhamu malee isaa fi isaan jidduu maallaqa harka irratti wal gaafachuu nafe
kuni horii fi warra keenya walitti firoomseemu. Horii qabaachuun qarooma fida. Kuni waan abboon irra deddeebi'ee jiru. Jecha isaa kanaaf mirkaniin haala isaati. Lakkuma horiin walitti kuufamuun ta'een haalli daldalaa abboof ifaa dhufeen. Abboon harroonni buna isaatiin torbaanuu dorrobatti ol deeman qullaa hurkutti akka hin deebine godhuuf mala dhaween. Maloota hedduu dhufaniif keessaa kan dukkaana banuu keessaa filate. Akka yaada murteessaan yeroo gabaabaa keessatti dukkaana hulaa afurii kan gama tokkoon huccuu gama kaaniin shaqaxaa bane. Wayaa fi shaqaxa keessaa waan uummanni biyyaa barbaadan hunda itti guureem. Gama wayaatiin xaaqaalee suphaa, taargaal, khaakii, hariira, maammudii, malmalii abujatiitii fi marxoo, shamiza, kaanideeraa, fooxaa, sabbataa fi waan kana fafakkaatan gosa adda addaatiin dukkaana guuteem. Gama shaqaxaatiin gaaza, soogidda, daqiiqaa, saabuna, sukkara, distii, khitilii, mixaaxa, haamtuu, hakaafaa, donguraa fi waan kana fakkaatan dukkaana bira dabree bukaara fudhachiiseem. Gosti kophee takka nafneem. Daasa, daarmaar, sharaa fi kuffiin durjiilee tarree takkaa jalaa kaasee hamma gubbaatti dhuunfatan. Wayaa keessaa abaayaa fi mahajjabaa shamarran arabootaatii fi hariirri gannaa fi adarootaalleen hin hafneem. Sammalees dukkaanumaa waliin singar makiinaa wayaa itti hodhan gama fuula duraatiin tarrisee warra uffata dhiiraa fi dhalaa hodhan irratti baaseen. Dukkaanni abboo banamumaa fi hinnaan isaa qabachuu guyyaa salaasaa dalayituu shanii ol barbaade. Wanni bakka biraatii dhabamu keessaa hoo meeshaan qonnaa fi aruuzaa dukkaanni itti barbaadamu kan abbaa maammat ta'e. Warri abboon buna irraa bitu horii isumatti deebisuu jalqaban. Inni alatti buna irraa bita. Isaan maallaqa dukkaanaan ol seenan. Guyyaa magaalaa awwaaree booda heddumina warra waa bituu dukkaana keessa iddoo bitattuun dhaabbattu lilmeen darban lafan buutu. Firri baadiyyaa gosti abboo fi hayyoo akkuma gurgura bunaatti bittaa meeshaatiifis irratti waliif galan. Maalinni keenya maqala abbaa maammaan malee kan biraa hin seenu waliin ja'an. Haala kanaan dukkaanni riskii irratti riskii roobse. San bira kutee anallee fide. Haala nanii itti dhaladheerraa ilma qodhaa warri naan ja'an hedduudha. Ilma qodhaa, ilma quxusuu, ilma abbaa maammaan. Sadoo fi qananii maal jee hima? Shururuun tiyyalleen tan addaa turte. Firri harkatti, duydatti, qoonyeetti na baadhachuuf narratti wal lolu lafa hin bu'u. Boo'insi natti hin dhiifamu. Gororaa fi fururiin narratti hin qoran. Odoo harka na qabanii olii gad naan daddeemanuu afraniin lafarra deemuu odoon hin quufin kan huddu foornarraa hirrigin daaddee qofaan ol ka'ee miilaan deemuu jalqabe. Akkumaan waa qalbifachuu jalqabeen abboon barnoota amaaraa na jalqabsiise. Abbaa maammat taa'ee mucaansarraa amaaraawa. Otoo ja'aniinuu yaada firootaa fi hiriyootaa irraa gurra cufatee yaaneetaa bira na geesse. Yaaneetaan keessi yookaan luba mataskaana hurbuuti. Barnoonni inni kennu torbaanitti guyyaa shani, salaasaa, guyyaa magaalaa hurbuu fi alhada malee guyyaa kaan jiiramarraa kaasee hamma kashaatti nu barsiisa. Alanni guyyaa mataskaanaati. Guyyaa kana ana malee ijoollee yaaneetaa biratti waliin barannu hundi isaa waliin achi oolu. Yeruma tana ammaas maghribaa fi shaayii jidduu Sheekh Umar biratti quraana islaamaa barachuu jalqabe. Sheekh Umar imaama masgiida hurbuuti. Barnoonni isaa akkuma kan yaaneetaa torbaan irraa guyyaa shani. Ammoo guyyaan boqonnaa salaasaa fi jimmata. Jimmatu kasharratti abboo waliin masgiida dhayna. Khutbaa yookaan ibsa jum'aa sheekh irraa eega dhageeffanne booda salaannee galla. Barnoonni Sheekh Umar masgiidatti yoo ta'u kan yaaneetaa mooraa mana isaa keessatti. Yaaneetaan akkuma lakkuun iyyiteen hirriibaa ka'ee qophaa'ee nu eega.
Barattoonni akka aduun baateen achitti argamuu qabna. Kan dura dhaqu mooraa haxaawee qo'ata barumsaa irraa waan wala baa'uuf kan dhaabamuuf subiin hirribaa kaanee yeroo garii odoo fuulaa hoo hin dhiqanne karaa mana yaanee taafiina. Warri yaanee taa biratti barannu naa waliin 12. Hundi keenya yaanee taa marsinee lafa tatteenya. Namuu sagalee ol kaafnee bakka irra geenye irraa barnoota keenya irra deddeebinee qo'anna. Yaaneetaan walakkaa keenya barcumarra taa'ee faashkoo harkatti qabatuun titicha ifirraa ittisaa nu dhageeffata. Kan dogoggore faashkoo itti xiyyeeffatee hamma sirreeffatu irra deddeebisiisa. Mataan ijoollummaa dafeeti waa qabataan dhugaadha. Haahuuhii fi haagi islee gi'is yeroo gabaabaa keessatti baradheen abugidatti tarkaanfadhe. Isa boodaan mal'ikta Yohaannis geggeessin Daawit qo'achuutti seene. Anaa kana keessa jiru hundee gaara culullee jalatti mana barnootaatiif dachiin asaasamte. Adaamii fi Tiiniin baroota dheeraaf iddoo dhuunfatan ciramanii darbiin ulaalee hedduu fi mana fincaanii kobatti qabu yeruma takkatti irratti dhaabbate. Lafti cinaachaan jirtu raaree kubbaa miilaatiif gahatamte. Fuula duraan vooliboolii yookaan kubbaa harkaatiif utubaan lama kanneen binnoo addaan fixan dhaabbatan. Manni barnootaa gartuu Menonaayit Mishinuul buumoggaafame. Wanni maqaa akkasii horeef waan gargaarsa biyya Siwiidiniin ijaarameef. Akeekni gartuu guddaan amantii kiristaanaa kan damee warri Siwiidiin hordofan babal'isuudha. Kana waan ta'eef hawaasni hurbuu fi naannoo ijaaramuu mana barnootaa irraa hin gammanne. Warri irraa mufatan illeen hedduudha. Baay'een isaanii ijoollee nurraa amaareessa ja'anii waan yaadaniif ilmaan qooda irraan fudhachiifne. Amaaroota hurbuutii fi baadiyyoota isii jiran keessaa ammoo kanneen ilmaan isaanii hin galmeessin hin turre. Ijoolleen dubraalleen hedduudha. Abbaan kiyya akkuma gaafa yaanee taa biratti nu ergeetti ammaas yaada firootaa fi hiriyootaa irraa gurra cufatee mana barnootaa kanatti akkaan baradduuf na galmeesse. Yaanee taa biratti barachuun kiyya na gargaaree akka barnoonni jalqabeen madaala qormaata dandeettii barattootaa beekuuf kennameen qormaanni hoo ulaa lammaffaana naqe. Booda irratti haa ida'aman malee manni barnootaa gaggeessaa tokkoo fi barsiisota lamaan eebbifame. Ganamuu barattoonni hundi akkuma hojjaa keenyaatti tarree lamatti wal duraa duubaan dhaabbannee faaruu deemuun yafassase jettuun alaabaa fannifna. Itti aansinee kadhaa waaqaa abbaataachiin hoo jennee daree seenna. Barnoota boodaas akkasumatti tarree gallee faaruu teexamaa arbanyaa jettuun alaabaa fannoorraa buufnee adda galla. Alaabaa ganama fannisuu fi asirii buusuu warri feetan jaamee warra if galmeessine keessaa ani filamee dirqamni natti kenname. Haala kanarraa gammachuu honga hin qabneetu natti dhaga'ame. Tajaajila alaabaa malees barattoota hunda dura dhaabbaddee mul'achuun na boonse. Alaabaa fannisuu fi buusuu faaruu waliin suuta oofaa walqixa raawwachuun jalqaban rakkullee daddeebiin irra na aanse. Barnoota keessaa kan hin hundarra jaaladhu herraga. Sababni kanaatis dukkaana keenya galgala arbaa galii dukkaanaa keessaa callaa lakkaa'uun qabeenya irraa hojiitiyya. Dhiiraalee akka wal fakkaataniin 20-20 walirra kaaya. Kuusaan sumuunii 20 qarshii 5, kan dhiiraa 4 qarshii 2, kan dhiiraa 2 qarshii takka ta'a. Samboota walii gala beekuuf ramaddii hammate hin baay'isa. Akki kuni baay'isa yookaan qormaata lakkoofsaa salphatti na barsiisa. Beekumsaanis barnoota herragaa naaf laaffisuu malees jaalala isaa na keessatti uume. Waan hin baradhu keessaa kan jalqabanitti jabaate barnoota kitaaba qulqulluuti. Kan na rakke waan barreeffame qo'achuu miti. Boqonnaa fi lakkoofsa isaa qomatti qabachuudha. Kaniin akkaan jaaladhe faarfannoota Waaqayyooti. Innaawaa jaalalti qomana fudhachuu mana barnootaatii alattillee amma mana afaanii bahu. Kitaaba dubbisuu waan hin jaaladhuuf barnoonni afaan Amaaraa akkaan naaf salphate.
tofta Sheikh Umar ayat Qur'ana qomatti qabachu ittinu barsiisu tidimma behen qiluma mofi lamma bagabaya gututti qomatti qabadde kitab ballamen akka sura Fatiha ti qomatti mattamfachun cina wagga khaysatti hula lamma farra gama satafatti nadarkam fachise bannonni qayyaba fi yeroon irra barbaadu kan ingilizi kesau igam barsiisan ti wallabe nin yaadala guyyaan jimmata ture jimmatu yeroo barnoota ingilizii gaafii qubee jechoota torbaanii qabna torbaanu qubeela jechoota diidamii qomatti qabachuuf dirqamni nutti kennama gaafa kaan rabbina kaaseetiin qubee jecha maayikroskoop ju'u togongorseem barsiisaan keenya gaashee daamxaa'u malaan odoo hin taane harcummeen nu barsiisan togongora qubee kaniin godheef carraa lamadaa irra deebi'u odoo naaf hin laatin washeen itti roobse akka waan ijaan irraa qabutti deddeebisee na garafeem humna dhabinsa isaarraa kan ka'e washeen shamizaan uffadhin irratti tarsaastee coratti na dabarteem harcummee takkan irratti caccabsee isaa tan lamadaa laallatu dhaabbadhee waan hin ulee eeggadhuuf hin qabu ifiin jeetiin daree keessaa ce'aa beekam Nimimmaaniifi furriin fuula balleeysan hiqi jechaa booyaa mana dhaqeem aayyoon yeroo haala kiyyaa girtu akka waan taaziyaa dhageesseetti gurra qabattee iyyiteem ilmi kiyya du'ee natti dirmadha jettee lallabteem manaafi dukkaanni keenya duwiddi walitti maxxano kanaaf abboo fi namoonni lama iyyansaa iyyoo dhageenii ori haa dhufan abboo yeroo na arku ija babaasuu malee dubbachuu dadhabeem ehee quluun dhaqqabaa jette aayyoon tan dhibdee abboo beektu jimaa mallaa keessaa qabuutu abboo fe'e maali balaansi argame eentu akkanas godhe naan jee abboon jidduun quluu bishaanii afaanitti qabachaa gaashee daamxaweetu nagarabe hiqiitu nagingiseem sutaa hafuura baafachaa nattiin jee abboon qoma qabachaatiin waan hin duraan jee suuta irra deebi'eef eenyu daamxofkun isa haa daammadha jee inniinis fi'amarraa hara darbaa barsiisaa keenya yeroon jiruun ijumaan nagarsiisa jechaa manaa nagadi baasuuf harkaaniif dura na dhiibeem abbaa maammat hin jarjariin warri nama barsiisu akkanuma jee warra waliin fiigaa dhufan keessaa tokko yoo waantuun fedhe harree haa barbaaddatu ilma kiyya qubaan tuqachuu hin danda'u jee abboon hobaa gadi hin dhiisinaa waliin deema jette jaraan aayyoon tana mala abboo beektu abboon akkuma baanu sanii tuqaatiyyaa hin ayyamu ifiifis takka harkan nallaatee hin beeku baankiyya ulee ijoollee doomsa luyna godhatte amana haala kana irratti sheekh umarii fi inni haalaa walitti dallanuu isaaniitiin yaadadhan sheen yeroo nu barsiisu xiilaa qabatee sijaajaa isaarra nu jittu taa'ee nu dhageeffata yoo dogongora harfiitii fi quraanaa dhagee afaan dura kan dafuu harka xiilaati galgala tokko yeroon barnoota isaa irraa galu abboon dirmammuu xiilaan irratti arge oduu eentu akkanasi godhe je'ee nan gaafatin ceehaa masgiida dhaqe galgala borumtaa shayni abbaan ka'e akka amantii ta'e barattuun fedhu yoo lamada nagara fayyatteen barnoota irraa si baasuuf murteeffatee jira haala isaatiin arraahu asittiin deebitu deebi'uun ka'e sababa haadha maammatiin silaa isin guyyaa dhuftee natti boo'uu baatte barnoota kiyyattiin deebitu kana beeke qaraatii ta'e fardeessi naan je'e waan abboon je'een natti hin himne sheekhaafin isa dhiise malee waan ilma kiyya goote silaa sirraa hin baasa jechuun aayyoo namatti himtuun dhageen akkuma fedhee ho'aa ta'uu eega gaafasii xiilaan sheekhaa narran buunem tana gaashee daamxa'u quban qabu kanaaf harcummeen irratti caccabseem akkuma aayyoon jetteetti jarri anaa fi abboo waliin gama mana barnootaa ka'an odoo gamas deemnuu isaan lameenuu amma abbaa maammat ammallee haraaraan sirraan baane adara harkaa hin jarjarin ja'anii gorsan
Yerona fi abbon jara walin ula ol sennu dereen chal jette si khamu chaghi yakkan wod je abbon barsi sar chumme qabate jolle dura dabacha jirun uji tikanname wan fitan basini fitiko isa wan dubachu de muhim fitatina abbon khana wat ko jetta je shamizen ratti chichirame quba nagar sisa abbo barsi satti dam fajiru gash wandun gaggi samana barnota abba itti memoji figa dufe abbon abba mamade qabbana chechutti sene hinagartu qalichi khi akel mghi yegod je abbon quba abba gutto tyan do hashim zahiya khise loza dolli akbar sistani zinit finne male akkan uftum tanifi je abban ki yebe bawasa gaggi san abba mamad meko tuwajira khi yette hasofna jechun abbo sosobe gama wajira nun deme gashe wandun dugumatiyo wanna mudaterra khangadde fakkata nasun fularra mulata hogga wajira genye akkana mane hetti sagale sutatin abba mamad wanni gure misirri niti tafarra nadu kananin sirreisa narratti disi jechun balleisa fudate yona michi huni lamada mutakh yitte harkalate wallahi billahi ana fis abun gake sanje duru takalullu qate male sila jima afan ka ye jubate bala tu achitti bo ature abun namantu ko daru tuqa hinayem yero hunda dadda ba da jette namamidi rorro ammo ta abba fedetu hinayem nanja gafa sambode mana barnota khaisatte harchu membaratto ta garafunni hafe kurkummi fi sanacha khaisana maleluni sinitikate adabni yero murtawaf adu khaisa chirre jilbi fachuvi kubawani harkalachu mila jalan dabarsani urra qabachukti getterame sammales sanacha allafa qabatame mila ibdu badirirsun amma murtawaf qamala fangeni ol debisun adabu ta khaysa tokkothe oduna banki ya barsiisa nagara fellolu tv kantu insarra isanan biseisa taacha yero gababa khaysatti kurra baratto ta hunda sente hala khanaf baratana abbo hingalatun patin tokkollenin turre hamma bubultin hin ramfachisin jolle undi yero narkan abba khaymatan habur nanjecha turan barnonni hurbuttis kannamu kan hula tokko filaman jalqabame dandeeti teenyaa walin siqaa hamma gulantaa jahaa gahe ani hulaalamaa fi sati baruma duraattiin tumure bara lamadaa afuriin jalqabe kuma kan duraatti cinaa waggaatti shanitti tarkaanfadhe isaas dhuma baraattiin gaggeesse amad sadaffaa hulaa jahaan jalqabullee akka bara lameen dabraniitti walakkaa mataatti gulantaa itti aantutti tarkaanfachuu hin dandeenye sababni ani barnootatti laaffadhee odoon taane hulaa jaha xumuruuf qormaata guutuu biyyaatti kennamu fudhachuun waan narra tureef kanaaf barasan amata guutuu jaha barachaa beheen maayirratti barattoota guutuu biyyaa waliin qormaata guyyaa tokko kennamu fudhadhe qormaata kanname qabxii 99.9 ittiin hin dabre hulaa jaharraa torbatti dabruun eessuma kiyya bira nageeyse kutaa shanaffaa eessumni kiyya sheekh hassan nama xiqqeenyaan darasummaaf gandarraa bahe waan sheekkotiin naannoo keenya jiran barsiisan fixee kanneen fagoo jiranitti odoo tarkaanfatu qeerraa haalaan fagaate barbaanni beekumsaa hamma walloo geesse ilmi raayyaa jirtu dhugee sheekha guddaa tahee baadiyyaa biyyoo dorrobaatti dhihaattu qubate eesumoon barnoota biyya keenya keessatti argamaa hunda xumuree caalaa barachuuf biyya suudaanitti tarkaanfachuuf nama ka'e isumaa haala gamas deeminsaa mijjeeffachaa jiru sheekh Ali sheekha jalqaba biratti baraterraa dhaamsiitti dhufe sheekh Ali eesumoof sheekha jalqabaa qofaa miti nama bakka inni deemee barachaa ture hunda mala dhaweef kana malees jalqabumaan dandeeytii inni qabu hubatee barnoota akka itti fufu nama dhiibe
kararras kan kae isum kanaf esumni sheikh ali akabat tilala yero damsi haja jabdu fin sibar bada hada tamannat khottu jettu sheikh ali rais geise esumon malif jelle ipifi kan damse tifide singafanne la ta khairu ma fi jecha barisa tidufe sheikh ni wanne isumo barbadef dadabu isai farratte arke daraso ta barsi sajiru sheikh maledi se ibrahimdem ifinjete akume isumo mbiragen shamarani sa khaysa takafusise wanil madira hin qamnef qabenye isarratti abbomse kiltu baradera jalatti barsi sajiru akahin umne isine irbunake hadra sarratti mude hafura bafate akkanatti eisumni sudan ke firra hanqate ganda dur sheikh ali muggafame khanarra maqa isatin yamamu ubate taziyan sheikh ali akrawatten eisumni zawiya sheikha umbate darasu tabarsi sujal qabun wasiya sheikha jim fasarutti sene odon turin bekum safiqi fi hadisatin khan sheikha sangitun jiru odun jettu biye walgeise darasonni nanno hundarra ittitan arsi shawa jimma fi ilu abba burdabre hamma so sarra barattonni maqa isa iya bacha ittidu fujal qaban sheikh hasan akawan harkade fisu warra halala baracho fi ittidu fan gari innumma nafaqa khanis qariya barbada fi ilmi bekhu obasu tisene gafa isumon barnotaf gandarra deme ayon kopala gadaku ingenye anijal kabafi sarfun kiyya gafa taziya aha kofiyyatif kurbu rufe gafas aniyane thabirattim barachature khatmi taziya abbay sarawate odo gandaysa tinde bindura gaftoko ana wangela kwatura gehe hala rufate hada mamad mucaha nasiladin amara rafa geysite jeen eysunya yodan wanin kayyabajiru akabe khayl ya sankenya kuni fediti yamit khanabba mamad gama hiyani timen dadab mal godina anjet jette ayon marfacha isillachu itigafata muftaysan maratani fo ya marawani jette ayon ifjejjebesu samun daima akwarakat warakan kalam dimas gurachas akumatokoti fudat wanni jollum mamata nama senu himbau wanni arqwatu huni samu isa khay sadabum injirat khanabba mamabe huqab je ey sunni abba yalan khabaja abonis jalala fi khabaja gutta kabab kasuma walin dubbi berno takhiyaratti walif galun dandenye abon gorse isatif sodda galaton fate fudachu dabaf difa magafate gamabratin qur'ana gutti akana barsisu jiratu irbu senef ey sunni nis gamay isatin gafana ni qur'ana tumre wada jagoda mufta urratti akargamu abbo abdachi sef gafasirra khase abbon barnota hiya ana chala fardey sujal qabe uggan karati ragalu wani sheikh fratti baradde akkerana bahu daras chetokko qariya base mana khenya tigalche tarkam fina abbon fudate tabangal gala barnota bodo tabaddun addana baftulle quwata qur'an arratti hala nagargarte kesa hu ega manni barnota baname yani tabira da qudise akkuma garittin qur'an barachutti sene sheikh umaris barnota fardeysu khiyarra akkan gammade qur'ana naqochisu males arabi dubbisu fi barreysu sirritti nabarsisu sagantey fate loha fi dibeta daftara fi qalamatti bakkana buufachise jibri bukke qori jilbo khaysatti takhashe cile qibaba jalati fi habberra dibeta tulfachurra nabase qalama qara khambi kitti bakkana fuse nora fi dibeta loharra arrabun khiyafe ana fi khattu quran walittibane yaron qur'ana walakkange kafa ya busu hiyaf abon akadat diga buse walima fi yohan gamachuf korbeyi lamakale duaif mangudu afere guyasan sheikh umari fi ardatoni ukan warri walim baran hundi mana khenya dufan ani ganaman rifen sahadde waya gamachu kanafna fodame uffadde sanirratti imamata adi qonye irratti darbadde kofiya adi gubban
gala gurraacha matarra ifkaaye nama biraa fakkaadde utuulaa qanniin dhihaatin manguddoo fi addadoota walakkaa dhaabbadde suuraa Al-Rahman guutuu qomatti qara'e. Yeroon qara'e fixu ayyoo fi hiriyoonni ililbeen naannoo goosan nyaata booda manguddoon du'aa itti seenan anaa fi ardadoonni xiyya siilchoo nyaachaa olle. Gaafaan quraana guutuu fixe haalli kan armaa oliitiin adda ta'e warri keenya cidhuma godhan jechuun ni dandeema. Aabboon ilmi koo qalama cabse jedhee gammachuu firaa fi aaliif dhawwaaqe wadaajaaf sangaa galee sharaa fooshaa mooraa teenye duratti dhaabe firri baadiyyaa tokko gandatti nafne dhiiraa fi dhalaan wal gurratanii dhufan. Eeysumni kiyyaas akkuma aabboof baallama seenetti gaangee isaa saggaarsisaa hataf jeeme. Arraas akkuma gaafa kaafaayaatti ganamaan rifeensa mataan irraa haadan akkaan qaama dhiqadheen muda waradii akka aannanii ifitti kaaye. Haloo itaa adii irratti imaama adii darbadhe. Gaala gurraacha kaniin mataarra kaayyadheef malee nuurumaan fakkaadhe. Yeroo waa hundi qindaawe ililbeen nada baalaa ummata sharaa keessa jiru walakkaa nageessan. Jidduu dhaabbadhee quraana keessaa suuraa Yaasin qoma keessaa ifloose. Hoggaan xumuree qalama cabse harka dhawaa fi ililbeen sharaa fudhatan karameellaa mataa gubbaa natti roobsan manguddoon natti tufaa wal faraqaa na eebbisan firri kennaa adda addaatiin na badhaasan akka midhaan nyaadhameen afriin rawaacaa hiikkamte. Manguddoon salawaata jidduun anaa fi warra keenya eebbisaa olanii bulan. Aabboon badlaa suufaa gubbaan maallaqaa fi dibicha tokkoon sheekh Umar gammachiise. Galgala san ayyoon haalaan gammadde. Daddeebiftee na dhungattee alhamdulillaahi arraboota qalbii takkaan irra jette. Silaa akka fedhii ayyootiin barnoonni barachuun irra jiru kanuma amantii islaamaati. Ayyoon akka obboleeysaatti sheekha guddaa akkaan ta'uuf feete. Ani akkas ta'uufiin isii fi wabii furtuu hulaa jannataatti fudhatte. Gaafaan eeysumoo bira jiraadhee barnoota itti fufuuf dorrobatti sosso'e fuulli ayyoo haalaan dukkanaawe. Barnoota amaaraatiif deemuu kiyyarraa gammachuu dhabuu malees ija isii duraa fagaachuun garaa rakke. Barachuun kiyyaafee akkuma maammakkeenyaatti silaan achuma taa'ee aabboo hujii gargaaree irra filatte. Aabboon garuu horii waan nuuf ga'u ni qabnaa ati deemi nuuf baradhu kan jiru ta'e. Kanaaf gaafa barnoota jalqabuun dhihaate waan hin barbaadu naaf gutuun fa'ee dorroba na baase. Dorrobni magaalaa Qubsuma waraanaa irratti utubamte. Haala manneeniitii fi haraalee isii irraa eega dhaabbatte tan turte tahuun ni beekama. Hurbuu durafaa umrii dheertuudha qabdi. Irraas guddoodha. Dorrobni gandoota, qayyuu, gumee, haatoo fi haambootti adda qoodamti. Isaan malees iddoo faras magaalaa jedhamtu tan dukkaannanii fi manneen maqaa itiin marfamte qabdi. San malees bakki tuni iddoo makiinota dorrobaarraa ala namaan deeman itti yaabbatani. Isuma bira mooraa gaangotaatii fi faradoorraa kireeffatantu jira. Geejjiboonni gadhawoota mooraa guddoo marsanii jiranitti surgifamanii ohoye nyaachaa kireeffataa eeggatu. Abbootiin geejjibaatis maqaayii fuullee mooraa jirtu keessatti lulluqqachaa oolu. Mooraa geejjibaarraa gama gadiitiin iddoo qubsuma warra hiraatu jira. Warri hiraa warra harrootaan shaqata magaalota naannawa dorrobaa jiran waliin ga'u. Achumaan buna, midhaanii fi oomisha adda addaa dorrobatti ol guuru. Hujiin kuni naannoo kanatti haalaan barbaadamaa waan ta'eef namoonni dalagaaf itti bobba'an hedduudha. Baay'een isaanii abbaannota jechuun namoota itti gaafatama mi'aa fi horii abbootii daldalaarraa fudhatan jalatti hojjetan. Karaan makiinaa kan alaalaa dhufee magaalaa dorrobaa seenu
Senna khase hamma faras magalati bita mirgan seeta taddaddatin dabala madab daldalon nidroba irrehtun gidara wari hula khanirra oli kubatti barreifama daldala balwo khan kana kanafe akasi juun ifbeisisu garis ada isa sukkarawanji philips laga batri sijara neyala Kureza TV hankan fakkatan gidar raqabu biro le mangisti khannen sabti fi ala dahula le nisani dan karamamale dorrobatti torbangu tun magalada jallamni khandabatu isni nafi khamisam gand khatoti olin irkata gara jalatti mora ballo mannen darbi kurkuddon la mahalala khaisa mullatan torgama moran kuni warra baya kujama warri huni jarmaya hiyeyi tajajilu jolli hadafi abban qabne firota hayyamani firra furatani kuddifatan khana males jolli hirina qama fi sammu qaban heddu tugargar sa isani jalajiram addeyni darbile warra abba yaqub ida tagararra halan ijana mar kisam ganda isumo irra ille mullatam gandi isumo magala durrobarra kama bahatuti gando talama bodan argama manni barnota khanimitti barachuf taus qarqara magala khinjia gande sumotti argama fageñi manni barnota gande sumorra amna khiyan saata kafichinada yonin suksuhe rubu sa rani nirisa figinsan tora saata kanarra fudata sana hundo otu manni barnota banaminin ganda fi magala jittu daddeebi'uun mirkanei fadde manni barnootaa kan durrobaa kunis akkuma kan urbuutti kan misiyoonii durrobatti misiyoonni mana barnootaa malees mana haakimaa guddaa kan dhukkubsatoonni ciisanii itti wallaanaman qabu tajaajila kanan kanaaf jecha faranjoota hedduutu naannoo kanatti argama isaan malees hojjettoonni hedduudha gandi huni ganda khaato hojjaama akkasitti yaamamullee maqaan heeraanitti beekamu ganda kaatolikaati kaatoon qurxa jechaa ka kaatolikaati manni barnootaatiis kanuma kootoo jaama kaambootti aanee gandi guddaan kana warri kaatoo mataskaana mataa isaanii kan alatuu faaruun keessaa dhawwaayitu qabu mana barnootaa kan haakimaatii fi mataskaana alattiis manneen hojjettootaaf jaaraman hedduudha kanaatu qubsuma guddisee ganda taasise dorroomni mana barumsaa lama qaba tokko akkuma kan urbuutti hulaa tokkorraa hamma ja'aat deema kaan kan kaatooti kan kaatoo hulaa torbaaf 8 qofa dorrobaa fi biyyoolee ji'aa hundaan itti dhihaattu keeysaa manni barnootaa kan sadarkaa kana qabu kanuma magaalaaleen xixiqqoon dorrobatti dhihaatan irra hedduun mana barnootaatuun qaban warri qabanis kanuma sadarkaa hulaa ja'aatii fi sanii gadiiti yeroo sanitti waan manni barnootaa naannoo hedduuttiin hin arkamneef ijoolleen hiree barachuu arkatan waa xiqqo manni barnootaa bakka jiruttiis barnoonni kennamu hulaa ja'aan dabru achumattuu ijoolleen barnoota jalqabanii odoo hulaa ja'aan hin geenye qaraatii dhiisan baay'eedha warri jahan geenii qormaanni isaa kuffisee hambisuus heddu kanneen qormaata jahaa darbanii odoo itti fufuu fedhanuu dandeettii nafaqaatii fi haala mijaawaa dhabarraa qaraatii dhiisuuf dirqamanis lakkoofsi guddaadha kuni haala ijoollee magaalotaati kanneen baadiyyootaa guutumattuu barnootaan walquban qaban kaa'imman baadiyyaa kanneen daaddaakiyyaa hundi tiisiteedha beeyladoota bobbaasanii iddoo dheedaa oolchanii galgala galchu warri iddoo layiniitti hin dhiyaannetti beeyladoota bobbaasan guyyaa keessa yeroo takka obaasuuf laga buusu yeroo hedduu naannoon dheedaatii fi iddoon obaa beekamoodha kana waan ta'eef beeyladoonni ifumaafif tajaajilu ganama yeroo harri timooraa irraa banamtu hayyisaa faana tarree galanii iddoo dheedaatti qaceelu sa'aan bishaanitti dhugan yeroo geessus
akkuma tokko gama sossoheen warri hafanis karaa lagaa faana yaa'u. Yeroo aduun dhiitus tokko karaa galaa dura kaachuu jalqabnaan warri hafan morma lulaa faana kaatanii diriiranii goorannoo seenu. Hujiin ijoollee guddoon warra isaanii aflaama yookaan afaalloonii oolchuuf beeyladoota ooyiroota namaarraa eeguu qofa. Kanaan achi wanni guyyaa guutuu itti dabarsan wal dorgommii tapha adda addaati. Harcummee ceeqaa irraa golollee tolfatanii lafarra bororsaa xiyya keessa hulluisuu tattaafatu. Jilboo keessi duwwaa lafa bu'uu dhoorkuuf jilbaa fi tafaan ol deddeebisuu wal dorgomu. Kana malees murnaan adda qoodamanii bututtuu dumbulloyte ulee fi xahookkootiin gamaa gamana a'uun gabbaa taphatu. Tapha golollee jilboo fi gabbaa malees gooba, tirgaa, khilixii, risaarrisoo, aallee, facaasii fi tuguboo taphachuun yeroo dabarsu. Taphni ijoolleen baadiyyaa yeroo itti dabarsan kuni keenya kan warra magaalaatiin adda. Ijoollee magaalaa biratti taphni beekamaan giroo aa'udha. Giroon haala adda addaatti taphatama. Naannoo keenyatti babbeekamoon qasxii fi moorjaaman. Qasxiin giroo tirree galfaman halaalaa dha'uuf ijibbaatudha. Moor ammoo giroo marsaa naquun taphatama. Taphni lachuu bakka irratti walii galamirraa giroo takka manatti achi darbuun kan irra manatti kaleessuun jalqabaman. San booda kan irra biiflee giroo kiisha guuttatee galama. Taphni moor biiflummaa malees gubboo fi taasiin giroo walirraa nama duguusisa. Taphni biraa kan qabdooti boolla qiyaasa bunyootti qotamteetti qabdoo fi qulfii halaalaa itti achi facaasuun hamma keessa seenan fudhatu. Akkanaan qabdoo walirraa dubbisiisuun shamizaa fi qunxaa qulfii maleetiin manatti wal galchu. Taphni biroo golollee lafarra ari'uu fi hushineettaan wal dhiibuudha. Taphni hedduun moosina ifii qabu. Bona walaandooyii samii magaalaa irratti arguun aadaadha. Waraqaa bifa xayyaaraatti muranii eegee dheertuu itti godhuun walirra samiirra ol fageessuuf fifiiganii Suleymaan yookaan malaayikaa qilleensaa qilleensatti kadhatu. Kanneen yaalattamni ijoolleen magaalaa guyyuu itti bobba'an kubbaa miilaatii fi kan harkaati. Lachuu tapha gareen taphatamani gareetti wal qooduuf dura hooggantoota lama filatu. San booda warri hafan qindii qindiin maqaa dho'isaa moggaafatanii hooggantootatti dhaquun yabudun abbaatoch ja'aniin. Hoogganoonni kamin kamin jechuun maqaa lameen moggaafaman jimlatti gaafatu. Kan Ingilis boksanyaannaa kaalii farasanyaan moggaasa beekamoodha. Akkanatti namuu gareen asiif ni naqe seenan. Tapha ijoollee baadiyyaa keessaa kan ajaa'ibaa aalleedha. Aalleen tapha akka ijoolleen amaaraa hinkaa salaamtaa ja'anii walitti qoosaniiti. Warri aallee lagaa fi tulluu gamaa gamanaarra wal faraqaa walitti qoosu. Qishnaa fi arrabaan dhukkee walirraa kaasu. Wanni isaan taphaa waliin ja'an warra magaalaa biratti harka fida. Gama biraatiin utaalloo fi ce'insi warra magaalaatiif tapha. Kanneen baadiyyaatiif ammoo hujiidha. Odoo taphatti jiranuu ammaa amma ce'anii ooyiroota namaarraa beeyladaa ittisu. Ijibbaan ni dafanii dhaqqabuu boollaa fi gufuulee irraan waan isaan utaalchisiisuuf waan lameen irratti muuxannoo cimaa horsiisa. Ijoolleen baadiyyoota naannoo dorrobaa taphoota armaan oliitiin guyyaa guutuu ibdaa darkeessaa oolanii galgala warri beeyladoota caalaa dadhaban yeroo manatti galan ittuma itti jigan barbaadan. Ganama yeroo hirribaa kan waanuma kalee irra oolan sanitti deebi'an. Guyyaan haala kanaan addaa keessa oolan iida soomanaa kan shawaalaatii fi kan arafaati. Kana malees gaafa ashuuraa tapha ishaashootiif yeroon bobbaa galan. Afaan makriibaa tuutaan manneen irra deemanii jechuun sheeyxaana tuman. Hamma warri buqqee itti kennu ulee waliin dhawan. Kan buqqee bishaan guutee itti kennuu fi daaraa guutee itti gad darbu jidduu hamma waa harkatanuu mooraa seenanii gadi hin bahan.
akkanatti taphachaa turanii ishaa'ii booda warri daaraa uffatan kanneen wayaan irratti ciite manatti deebi'an. Ijoolleen baadiyyaa tan dhiiraa beeladaa eeguu malees hujii adda addaatiin warra gargaaran. Dhiirti ganama ganama jimaa abbootiif guuru. Yeroo qonnaa haraashii booda deemanii harama gulaalu. Yeroo midhaan ga'an shimbirroo irraa eegu. Hoggaa oomishaa daaballii hoggaa tumaa diiggaa gobee gargaaru. Dubri bishaan lagaa waraabuun, huccuu miicuun, qoraan guuruun, midhaan tumuun, feeddaguu fi daahuun hawwan hara baafachiisan. Kaa'imman gandeessu mootis haalota armaa olii kanaan waan qabamaniif kan barnootaaf dorrobatti tiratu anuma qofa. Ganama yeroo qaraatitti deemu warra jimaa ija banaatii fi abbaa cabsiitiin magaalatti fiigan malee karaan hadiyyoodha. Yeroon isaan arke akka nama isaan qabu sartuttiin faana ceeha. Boodarra hedduun isaanii haala hiyya baranii hokkoflaa iftuubatti na daawwachaa yoo dhiira taatame na qabe jechaa na dura suqsuqan. Asrii barnoota booda boorsaa hiyya rarraasaatiin dubartoota magaalaa irraa gala yaa'an waliin suuta deemaa gala. Barattoonni gulantaa torba waliin barannu aanaa waliin 32 dhiira 27 fi dhalaa 5 kanneen urbutti waliin barachaa turre keessaa warri hulaa torbatti dabranii barnoota itti fufuuf dorroba dhufan aana malee 5 shananuu magaalaa keessa qubatan kan baadiyyaa mudate anuma. Warra waliin barannu keessaa kaniin dura bare gurbaa gizaa ja'amu kan hiree dafnee wal baruunuuf anjeese daree keessa wal cinaa taa'uu ramadamuudha. Akkuma wal barreen haasoon keenya walitti mi'aawaa dhufee yeroo boqonnaaf ala baanuus wajji taphachuu jalqabne akkasiin odoon turiin hiriyaa wal godhanne. Waa hilummaan gizaawu humnummaarraa daftee na baafte. Barnoota booda yeroo hamma tokkoof ganda keessa waliin daddeemuu jalqabne. Kuni magaalaa dorrobaa yeroo gabaabaa keessatti akkaan baru na godhe. Gaafa kaan gizaawu ganda isaanii kaamboo nageessee warraan wal na barsiise. Kaamboon hangafa gandoota dorrobaati. Lafa askarri mootummaa bara dheeraa dura irra qubatan achirraa bakka barbaachisutti bobba'anii waan godhan godhanii itti deebi'an. Ammallee akkasuma qarmaammee waraanaaf jaaran akkuma qubsuma tottolfatteen askaroonni warroota isaanii itti fiduu jalqaban. Heddummoonni namaa daldaltoota adda addaa harkise. Lakkuma qubattoonni dabalamaniin naannoo kaambootiin alatti ji'a hundaan manneen ijaaraman heddummaatanii magaalaan bal'attee gandoota uummatte. Abbaan gizaawu Hamsaalaqaa Geetaahuun jedhama. Gizaawu obboleettii guddoo tambara 2 dura qormaata hulaa 6 huftee barnoonni siif ga'a ja'aniinii mana haadha gargaaraa heeruma eeggachaa jirtu qaba. Isii malees obboleessa bara 4 isarra xiqqaa hawwaanuma hundaaf ittiin hafuutu jira. Obboleettii malee gizaawii fi obboleessi kaambootti dhalatan. Hirummaan tiyyaa fi tangizaawu cimaa dhuftee gaaf gaaf mana isaanii buluu na jalqabsiifte. Eessumoon magaalaa buluu hiyyarraan gammanne. Garuu haalli amnan irraa xiqqeessuu fi barnootaatti kan na gargaaru ta'in isaaniin hayyamsiifadhe. Inninis dhuma torbaanii jim'atu barnoota booda gandatti galuu fi yeroon dhufu hunda suuraa quraanaa tokko dubbisu irratti irbuu na naqe. Yeroon suuraa buuse hunda kuni akhiraa si gargaara jechuun kan itti aanuuf na hamileessa. Gaaf tokko yeroo abboon dorroba dhufe warra gizaawu geesseen Hamsaalaqaa wal barsiise. San booda abboon yeroo dorroba ol ba'u hunda warra gizaawiif waa harkatti qabatee kan dhufu ta'e. Yoo dorroba dhufinsarraa turellee warra buna ol fiduufitti ashiitaa, shankooraa fi kuduraa fi muduraa moosinni qabu erguuf jalqabe. Guyyaan abboon ol barsiise booda warri gizaawu buna bitachuu dhaaban. Haalli kuni anaa fi gizaawu bira hutee abboo fi Hamsaalaqaa walitti kaleesse fira godhe. Akkanatti barri barnootaa hamma liphuutti dhumee anaa fi gizaawu hulaa 8 dabarre. Barnoota hulaa 8 irraa kan 9 dabruuf akkuma kan 6 qormaata guutuu biyyaatiif kennamu fudhachuun barbaachisa. Qormaanni kennamuus haalaan cimaadha. Cimina isaarraa kan ka'e amatuu barattoota hedduutu hufa. Kanaaf qormaata ji'a 2 hafeef anaa fi gizaawu qophii isaatti seenne. Qormaattan kanaan dura kennaman faana dhoynee gaafiif deebisaa isaanii qomaa galfannee gaafa yeroon isaa geesse qalbii takkaan irra gatteenya. San booda akkuma hoggaa manni barnootaa cufamuuf deemu goonutti barattoonni hundi faaruu nawwee faffaca'uuf deemnaa adda bittinnaa'uuf abdii kan hin qabne walitti deebi'uuf faarfannee
akawal lama dolar kufin jiran neti waliti maramne imim mana kaccha adda demne gafa buwaan kormata mana barnota dhudage khan ko hubachuf dirroba behem warra kormata walim fudanne khaysa saddet kufani argaman ana figizaw warra dabrin ratane sila akka itti koppawa banen kufun kenya numamalle sagalit dabru kenya forri gizaw festan ugodan nu gammachu tan khaysa jiru abban gizaw barnota khiyye satti akkan itti hubdemu nagafate ani gama khiyya nakkanu marram beine ittimnan giza walin biyo murtittiyo ittifuftan ho akkami yada junadi heisem murtin magala manni berno sadar kala maffa ittiar kam amsala kana chobule isakaba ana filmi sa chitta akbarannu kam barbade fana be ogga yada isa kana dage gamma cho khaisa ega gari jachuni wanin debi sufi wallale amsala kam murtiti ega ubate boda ya dai sa kana ba khiyana ka geunuttime yanni murtiti olim barachu gammachu ratti gammachu nuf dabale festa tijru daran mutolje wahilummati ya fitangiza wirra amsa lakan halan gammachu qaba kuni wana abbon yero durro badu far katti qabate fitu yohan ergu firrahimitim irumman nawalini kiza ubarno tatta kajabatu angotebe odo anan walim barindura amilen kiza ubarno taf qabu dila sinturre barno taboda yero isa qwatarra kubba mila tabachutti dabarsu anjalatu buan qormata jittu galature ege walit khaloine mo barno ta isa fardeisu abban irredette behima hammajal qaba nu qayyabu fi hoji mana hojjetu yero arkumara kiza ege sin hiriyo me baratate jechati ture hala duran qaba cha ture ra hula jaffa ni dabraje neine gafa kan saddeti garu kolle mamne hamsa lakana kumana njetti yada ana fi gizawu magala murtitti mana obbole isa walin jiranne barno ta khenyetti bubu abba khiyange abun khanduru khara warrabuna irrabita nitin iddon jiradu naf koppeise gafa yada hamsa lakadege na cala gammade barno ni jalqabamu ftor ballama yero hafef masrufa fi sinqi khiyamales warra adere gizawif buna shankora fi burtukana nafe murti nageise achirra ganamittiano isa fi hamsa lakan makhina gama murti demura nukhayan makhina nakkuma nama guuttateen ganaman amnatti nunke yero durro bakhaysa baane khara dheera qabanne shuferri wallele adda addaatiin qalbii teenya gammachiisuu jalqabem lallabbii muuziqaa tan nu bira dabarte ummata oyirootaa fi gandoota bitaa fi mirgaa khara makhinaa jiran boharsituun amna dheeraa nuun tirachutti seene amma turumbaan beeyladaaf dura gugachiisaa yeroo fiiguu haalaan hoggaa tiratu suuta qilleensa dhiibuun mukkeen karaa afaanii roraasaa dorrobarraa nu fageessaa deeme magaalaa seennuun datti warri jimaati fi kuduraa gurguratan bakka makiinaan dhaabbattutti fidanii nuun kadhatan jeebloon ijoolleen sijaaraa hara meellaa fi hancoo gurguran amma makiinaan namaa sa'aa eeggachaa suuta magaalaa keessaa qaxxaamuru fooddaan mi'a isaanii nutti gurgurachuuf jala kaatu amna makiinaa waliin miila fuudhaa warra meeshaa irraa fudhatanii maallaqa irraa dhibeeysan kadhatu haala kanaan magaalotaa fi xaabiyaalee keessa dabarru hundatti kirishbooyin kan bu'u buusaa qayyaabbatoo doo horsiisuuf amna dheeraa booda asri murtii seenne niitiin adeera gizaawu wayzaroo geexeen akka dhufutti jirru waan quba qabduuf mana xiqqaa mooraa keessaa qaban nooraan addeessiteen weeyte dhiirsi isii adeerri gizaawu siraala qaashifarraa'u akkuma obboleessaatti askara timjii biyyaa akka eeguuf ogaateen itti waan ramadameef ji'a shan dura gamas deeme haati warraa ijoollee xixiqqoo lamaa waliin kophaa jiraatti kanaaf dhufuu keenyarraa gammachuu guddoo qabdi. Murtiin hurbuu fi dorrobarraas haalaan guddoodha. Wanni irraa himamu hedduu gandoota isii keessaa kan tulluu hadaamii qoraanii hirriiba kantu nafxanyaa fi kan guraagee gandoota gurguddaadha. Murtiin gandoota malees magaalota akka jimaa kan foonii kan biddeenaa kuduraa fi midhaanii lakkaawwatti ammaas karaa dheeraa bal'aa aandanya mangajjaamu kan makiinota alaa dhufan seennaa irraa simatee faras magaalaan ga'uu qabdi. Faras magaalaan isiitiis akkuma kan dorrobaatti wiirtuu magaalaati
Tuni garu lafa ballo makino te hettu dabacci su qabdi sammales wala katti lafa tikko ijara ulele sibila kakalla hamma muddina matti olanin dalla yamte khaysa sida milili kam farde yabaten fa yamte jirti denya mangad males khara le makina sadihitu gando ta khaysa dufani marsa isi timakamu guya gutu amma amanan no addadara makino ni nama fi me shansen irrahis bahu khanaf amma lo ne cin dabaman warri mo ya odun jiratin spakitti barbada manaje murtin magala balloda gwaleni si halan walir rafago mogga to kurra khanitti milan de mun nama daddabsisa sammales yero deera nama rafuda rakkina kana hankisuuf baalagaarii fi taaksiin magaalaa keessa deddeeman baay'eedha. Warri ariifatuu fi amna miilaan dandeenye isaaniin olii gaddeemu. Faras magaalaa fi gandoota jidduun baalagaariin liira 4 taaksiin sumuunidha. Kana malees biyyoon tan baaskileetaati. Bakkeerraa kireeffatan hedduudha. Liira 4 sa'aat akka shilingiin guyyaa guutuu kireeffataman. Daandiin andeenyu mangat seennaa magaalaa irraa kaasee hamma faras magaalaatti simintoo afamaadha. Makiinaa fi namaa fi sirra deemuun akkaan tola. Takka aduun gadi seennaan tirikni andeenyu mangat karaa guyyaatti deebisuuf tattaafata. Halkan guutuu ifa. Kanaaf karaan kan machaawee jijjigaa irra deemuu fi poolisii roondii daddeeman jidduu odoo irra deemaa hin dhabne bula. Bitaa fi mirgi andeenyu mangat akka jiru seedata. Dukkaannan huccuu. Kophee fi shaqaxaan alatti seedanni karaa dhuunfatan manneen dhugaatii kan diiskootii fi alibeergooti. Diiskoon iddoo konfoleessi dhugaatii daansii fi dubartii itti barbaaddatani. Torbaan guutuu galgalarraa kaasee muuziqaan keessaa bowwaatu kan fedhan qabnellee harkifti. Bakki kishni barsiisotaa fi shufeerotaa itti duwwatu achi ja'ama. Jalqaba baatii yeroo warri mindaan hojjetan horii fudhatan. Manneen diiskoo lilmeen darbamtu lafan buutu. Kan ishaa'ii booda dhaqu bakka taa'uu miti lafarra jaajjun harkatu. Manni guyyaa onaa takka aduun dhiinaan isa taachaa nama shakkisiisa. Ifaan bifa adda addaa wililiqiin waan achi keessa jiru hundarraa rukkina mulqee bareedina uwwisa. Shaklaa fi teeppiin muuziqatti lubbuu godhuu barbaadu. Kanaaf warri sirba jaalatan galgalarraa hamma bariitti daansitti bulan. Kanneen hiraarirraanfachuuf achi dhaqan dhugaatiif dura kaayanii lubbuu gammachiisan. Abbootiin diiskoo dubartii walirra babbareedduun dhiira harkisuuf wal dorgomu. Dubartoonni achi hojjetaniis nyaara haaddatanii hidhii diimeessanii rifeensa kijibaa ceehuun ga'anii miniskertii gabaabduu qofa saaxileessituu fi kanchalii fi xaguntotaa qofa dhoysituun mana keessa daddeemu. Kokkoflaa sasseeqaa tafa tokkorraa kan biraatti daddabruun dhiireef wallaalchisanii halkan dheeraa dhugaatii adda addaa bitachiisaa bulan. Kana malees daansii waliin taphachuun gammachiisan. Kan itti haajame waliin amma mana hirriibaatti daddeebi'an. Lakkuma jiinii bubbuluun magaalaan diiskoo qabbanaawaa dhufti. Goobana booda dhugaatii malee kanneen achi nyaatan ni xiqqaatan. Warri daansii jaalatan biiraa qaruuraa takka if dura kaayanii taphachaa bulan. Fanneen dubartiif dhaqan achuma sarbaa qullaa fi qoma daawwatan. Torbaan sadaffaa shifeerotaa fi daldaltoota malee warri mindaa toora diiskoottiin argaman. Fanneen dhugaatii malee jiraachuun dandeenye mashataa dhaqan. Manneen xaasaa dhagaan gubbaa taa'u fuula duraa qaban faana dha'u. Gurgurri araqee xallaa fi farshoo yeroo kana wayyaawa. Gandoota murtii keessaa dinqisiisaan ganda irree bakantuu yookaan hirrii bakantuuti. Maqaan biraa kan naannoo kanaa ganda tushtushi. Gandi kun faras magaalaa irraa gama bitaatti nafxanyaa safaritti maxxaneetti argama. Gandi naannoo sagaggaalummaan heeraan itti gaggeeffamtu. Guyya guyyaa innaawaa xilii gaaddidduun namaa ganda keessatti hin argamtu. Akka iddoo biraatti ijoolleen ala taphattulleen hin jirtu. Xilii naannoorraa iddoon kan qubattoonni keessaa godaanan fakkaata. Takka aduun seennaan ammoo magaalaan dhaabbattu tan addaati. Dubartoonni qaaxiraarraa guyyaa rafaa oolanii asirii hirriibaa ka'anii magaalaaf if qopheessutti seenan. Ishaa'ii booda akkuma dukkanti ganda fudhatteen magaalaa sagaggaalummaa dhaaban.
huccuu gabaabduun heera malee qofa mul'iftu uffatanii hulaa qoysanii ifaas ijaaraatiin haajamattiif mul'isan. Kan yeroo billiqii harkee itti huba millachaa faana fuudhaa itti dhufu dafanii ol naqan. Kan qallachaa suuta itti dhufee gatii iyyaafatu ijaan jalaa gubbaa daawwachaa hamma kan nu qabu itti himu waliif gallaan mana ol naqan. Horii eegarraa fudhatan booda bargaafataniif. Kanneen mirqaana cabsuuf itti dhufan rakkoo ittiin fidan. Warri isaan dhibu kanneen manneen mashataatti machaawanii daddarbaa itti dhufaniif. Gariin kan horii hin qabne ol seenanii dirqiin irratti bahu barbaadu. Warri gammachuun bakka ga'uuf diddee manarraa gadi bahuu didaniis amma amma isaan qunnamu. Kanaaf bu'uun ganda keessaan dhabamtu. Iyyansi halkanii kuni gandi waan guyyaa callisuuf qaba nama jechisiisamu. Murtiin gandoota harmaa olii malees waan hedduu qabdi. Dorrobaa fi hurbuun biratti baadiyyaadha. Wanni dhugaan akkas fakkeessu keessaa tokko ifaayisiitiin. Gaafaan dura dorrobaa arke magaalaan halkan guutuu ifti natti fakkaate. Kan asii kanaan yoo wal cinaa qabu ifni achii kan lambaa natti ta'e. Bal'inni karaalee asiitiis kan achii turree fakkeessan. Wanni biraa kan dorroba ittiin caaltu iddoo haragalfiif tolfamte qabaachuudha. Iddoon haragalfii waras magaalaa gadiin gama bitaatti mooraa dalleetusii bakka harkatteetiin marfame keessatti argamti. Warri tajaajilu keessa qulqulleessuu malees miidheessuuf amma amma tusii dallayaa maqasaan qumqumanii wal qixxeessu. Yeroo bissiin tusii bilchaatte na nyaadhaaf dhugaanaan halaalaa namaa feerti. Mooraa keessaas hundeen burtukaanaa, zayituuna, mandariina, muuza arbaa, hudhaa, kuuhuu fi kanneen biraatis hedduudha. Yeroo midhaanii sii ga'etti kan irraa muratanii nyaachuu nama dhorku hin jiru. Kana malees mooraan haragalfii ilillii bifa adda addaatiin dhuunfatamti. Hoggaa tasanitti isaanis caalaa mooraa bareechanii kan seene bahuu jibbisiisu. Walakkaa mooraatti tulluu bishaan boombaa keessaa burqu kan dheebotaan dheebuu itti bahuutu jira. Wanni hundarra na fudhate barruu qubeessateen jalqaba qadaamaa Haayile Sillaasee yookaan qahas arfii amaaraatiin dhagaate xiqqaa calalaqaarraa citaa tulluu gubbaa keessatti barreeffame. Katabbiin waan guddifamee barreeffameef halaalaa ija namaa harkisa. Wanni bira kan himamuun male boolla gabatee kan mooraa keessa iddoo hedduutti argamu. Qottoonni barcuma simintoo irraa hojjetaman gubbaa bitaa fi mirgaan taa'anii wal dorgomu. Asirii booda hamma ishaa'iitti faraqaan malee dhagaarra taa'an argachuun rakkisaadha. Yeroo san dhaabbatanii taraa eeggachuun dirqiidha. Kan moohe taa'ee inni moohame kan taraa eeggachaa jiruuf bakka gaddisa. Gandi adeera gisaawu naftanyaa safare. Gandi kuni lafa balloo irratti waan asaasameef guddatee bal'atee tulluulee duraan halaalarraa turan bitaaf mirgaan ol qaqqabatee jira. Guddinni gandaa magaalaaf dandeesse godhe. Wanni qubattoonni achii ganda biraarraa barbaadan ni takkatama. Walakkaa gandaatti iddoo ganamarraa kaasee hamma galgalaatti midhaan kuduraa, muduraa, shaqaxaa fi kan kana fakkaatan dirree yaafamee itti gurguramu qabdi. Magaalaan guddoon alaatuni yeroon bira dabru mara hurbuu guyyaa salaasaan na yaadachiifte. Seedanni biraa guddaan iddoo mataa ifii qabu lukaan daa yookaan mana suguyyaa foon amaaraa itti gurguranim. Manni barnootaa keenya magaalaa ala. Mana gallurraa gama bahaatti qiyaasaan kiiloomeetira 8 fagaatee lafa balloo ijaaraan marfamte keessatti argama. Mooraa gama gubbaatiin darbii qallaa yookaan fooqii 3 guddoo labbaa dheerattuutu dhaabbatama. Ullee fooqiitiin darbii daree hedduun adda qoqqoodamteetu lafa dheertuu dhuunfatee jira. Isaan malees mooraa keessa lafa gubbaa harkaa itti taphatanii fi sibiila ispoortiif itti rarra'antu argama. Kana achitti manni barnootaa dirree kubbaa miilaa tan iddoo daawwattoonni irra taa'an qabdu mooraa alaa qabdi. Maqaan mana barnoota kutaa 2ffaa Haayile Sillaasee turaa jaama. Barnoonni achitti kennamu hulaa 9 hamma 12 isa malees murtiin manneen barnootaa kan kutaa duraa 3 fi kan jiddu galaa 1 qabdi. Ijoolleen waliin barannu manneen magaalaa san keessaa hulaa 9 dabraniin alatti
kan aku mana fikir zawiti warra itu adda ti dufanim barsiiswan ni akka jiranitti warra alaati jechuun ni dandeema baayyeen isaanii hindoota baayyinaan kan itti aanan filippiinota faranjoonni ni seddudha ilmaan biyyaa garuu qubaan lakkaa'amu gaggeessaalleen nama alagaatiin mana barnootaa kan ulaa sagaliirraa hamma 12 qabu keessatti warri sagal baratan hundaa gaditti ilaalamu magaalaa xiqqoorraa dhufuunis waan ittiin dhaadachuu tahu miti lameen waliin mudachuun mataa gad nama cabsama anaafi gizaa'uu kan mudate kana nuufi warri haala akka keenyaa qabu marti mana barnootaa keessatti if dho'isuuf ijibbaanni goonu cimaadha akkuma nuti if dho'isuuf cinqabnutti kanneen if mul'isuuf rakkatanis heddu barattoonni warri isaanii sooreessaa uffata kophee fi haala adda addaatiin duruma beeksifachuuf ittifatan barattoonni garii rifeensa afroo filanii shamiiza qaamatti maxxanuu fi kofoo elefaantii jalli dhunduma bal'attuun yeroo deeman bukkee lafarraa habarsan gama biraatiin dubri huccuu jilbarraa ol fagaatte uffatanii wal qabatanii mooraa keessa deddeemuun sarbaa qibaatiin calaleessaniin ija dardaraa harkisuu barbaadan takkaa lamaa miti barattoonni rifeensa filaa gabee guduraaween of gofloleessanii haasawa keessatti afaan ingiliizii baay'isan warra 12 baratutti beekaman barsiisotaa fi barattootarraahis kanneen baaskileetaan bobba'anii galan hedduudha garii barattootaa barsiisaan adda beekuun nama rakkisa akka barnoonni jalqabeen torbaanuma duraa keessatti haalli kana mirkaneessu naqunname torbaata galee naanneessa tokkootu daree teenyatti ramadamee dhufe isa arguun keenya yeroo duraatiif waan ta'eef anaa fi barattoonni daree keessa turre akkuma aadaa barsiisaaf godhamutti kursiirraa ol kaanee simanne gurbaan balaa dogongora keenyatti gammadee hamma tokkoof nu fuullee dhaabbatee xiqqo booda taqammatu nuun jechaa deemee kursii barattootaa irra taa'e oggaas gurbaan baratuma akka keenyaa ta'uu hubannee dogongora goonetti kofalle anaa fi gizaa'uu fedha wal fakkaatu hedduu qabna kuni iddoo irraa dhufne irraa ta'uun ni mala waan inni ani fedhu kan inni lagatu kan inni jaalatu kan inni hambalfu hin jiru murtiin nu lameenuufuu haaree waan taateef akka lakkuutti wal jala deemna haalaa fi akkaataa magaalaa baruuf ganda keessa jiraannurraa jalqabnee faraqaa hunda keessa miilaa yaayaane gaafa gariitiis baaskiliita kireeffannee waan magaalaan qabdu tokko tokkoon daawwanne akkasiin yeroo gabaabaa keessatti haraalee fi qaawa hundaan wal barre hunda caalaa kan nu fudhate mana sinimaati murtiin mana sinimaa guddaa qabdu filimni torbaan guutuu agarsiifama hamma tokkoof keessaa huu yeroo masruufni nu harka ga'u guyyaa sabtii laaqana booda achi malee ijaa gurra dhabne lallabbii fi fooriyyaa achi keessa jiru waliin yeroo takkatti wal fudhannee qoodarraa fudhachuutti seenne nu lachuu filimoota daawwannu keessaa kan kaawbooy akkaan jaalanne torbaan inni dhufu sabtii afachuu hin dandeenyu filimman kaawbooy keessatti onnee fi gootummaa joowween kirk daaglas kilinteessuut juul bireenerii fi kanneen biraatis haalaan dinqisiifanne hindoota ameerikaa akka moggaasa gaafasiitti buzaambota biyyattaa aggachaa lallabaa miilaa fi faradoon gama isaanii fiigan yeroo shubbuxii fi qawween lafatti haran arguun nuuf gammachuu guddoo taate qondaala hindootaa hambaallii guchii goonfatee tuuta isaa dura farda gulufsiisaa itti fiigu yeroo danfoora walakkaa dhawanii lafatti darban qoricha isaati jenna dargaa isaa kanneen reeffa isaan dura tarrifaman irraan utaalaa du'atti ori'an itti kofallama haasawa isaanii irraa hamma hubannuu fi katabbii garjalee irraa hamma nuuf galu walitti hidhaachuun seenaa filmaa hordofnama qalbii filimaaf kenninee joon weeyin faawoliin nagaya qarmaammee faranjootaa kanneen walakkaa gandoota hindootaa keessatti dhaabbatan tiisina safara qubsumoota jidduu olii fi gaddaddeeman buzaan borraa'ina akka waan nu dhaga'anii yeroo sardaman isinitti dhufan hoggaa marfaman ehee gamanaan ehee gamasii jechuun karaa fi akka itti jalaa miliquu qaban lallabbiin itti himna yeroo joowween carqii mormatti zinnaara mudhitti hidhatee qoba isaa guddoo dhiibaa cinatti jallatee harka tokkoon shubbuxii kaaniin qawwee walmattii dhuhaasaa
reefka hindootaa lafa guutu haalaan gammanna. Hamma itti dhufan hunda barbadeessee hoonnaa isaatiin yeroo filmni xumuramu jeenummaa isaa dinqisiifachaa harka dhooyinaaf. Filma kaawbooy malees kan qoman fudhatu kan lola Kooriyaati. Filmni Kooriyaa jaalala lolaanuu keessatti uume yaadaan xayyaaraa fi taankiin oofsise sagalee madaafaatii fi dhamma tarayyas nu jaalachiise. Haala boombiitti darban nu barsiise. Dirreen lolaa maal akka fakkaattu kan murate akkamitti akka lolu maduun akka itti qulqulamuu fi cabaan akka itti qabamu nu barsiise. Kana malees akka itti garaa jabaatanii diinaan lolan ilkee ciniinnatanii laalaa obsanii fi haala itti du'anillee nu gaawwachiise. Yeroo Kooriyoonni humna xiqqoon waraana Ameerikaa 20,000 bakka irraa sossoosuu waaqqatan tooftaa fi baay'ina loltuu wal nu madaalchiise. Kan injifannoo fidu tooftaa malee baay'ina waraanaa ta'uu dhaba nu beeksise. Dabalees diina basaasuun, sobuun, hulluuquu fi daguu rukutuun barbaachisaa ta'uu nu barsiise. Gama biraatiin yeroo loltoonni Kooriyaa baloyitaa balloo uffataniin warra ooyirota keessa hojjetu fakkeessanii maasaa keessaa dhukaasatti ol bananiin xayyaara Ameerikaa guban haalaan gaddina. Tooftaa fudhataniin gaagaa'ama Ameerikaatti fidanitti dallanna. Karaa kaaniin hoggaa xayyaarri Ameerikaa boombii raphuun namaa fi beeylada bira taree mukaa fi citaa gandootaa barbadeessu gammachuu harka rukunna. Filmni biraa kan akkaan jaalannu kan Hindiiti. Filma Hindii keessatti haala seenaa namaaf barre. Namni seenaan qabne hin jiru. Seenaan nama hundaa wal dhaba. Kan garii jiru naasisaan jalqabee gammachuutti nama geessa. Kan biraa gammachuun jiru eegalee haala gaddisiisaa keessa limee imimmaan namarraa bu'uusa. Nama gammachiisuun yookaan naasisuun seenaan tokko kan biraa daran onnee nama buta. Fakkeenya akkanaatiin Shaash Kapoor, Raaj Kumaar, Naargis Tuut fi Meena Kumaar onneetiin gammachuu fi naasuu hiriyaan qabne keessa naqu. Kana malees Bahara Jaalalaa kan keessaa bahuun barbaanne keessa cuubu. Naafi Gizaawu filima Haati Meeree Saazii yookaan Arba Waahee Lafoo jaamu yeroo sadi caalaa laalle akkasumaa waliin daawwannee quufuu dadhabne. Filima kana keessatti abbaa seenaa Raajuu akkaataa arboonni isaa itti isa gargaaran haalaan dinqisiifanne. Yeroo jaalaltiin tala warra sooressaa taanuu qabdee jiruun itti dukkanooytu teenyaas waliin qalqulooyti. Jaalala taanuu horuuf tattaaffata godhuurraa qooda fudhachuuf chalchal oomeere saazii waliin wallisuuf ni jibbaanne. Isii dura ceetu hoggaa inni wallisaa faana fiigu yaa rabbi dhaabiif jennee waaqa kadhanneef. Numaa kana yaadu karaa maanteenya mucu caachisee lafaan dhawee Raajuun dhaqqabee irratti itti darba. Hoggaa kana anaaf Bizaaw bakka takkaa silaa rabbi sana godhe jenna. Hidhii lameen waliif dheebotan labsuu baasuuf isaanii afaan walitti qadaa dhufteen wanni akka baalaa dhufee arguu nu daha. Si'ana nuu fi warri daawwachaa jiru hundi bakka takkaa jenna. Filmni biraa kan deddeebinee daawwanne Maazariin Diyaadha. Kanaas akkuma kaanitti laallee quufuma dadhabne. Haala haadha seenaa haadhaa mudaterraa akkaan gaddine. Kaa'imummaan azaaya baadhattee jiruu fi hiyyummaa keessatti kabajaa isii eeggachaa ilmaan isii guddisuuf wallaansoo guutuuf haalaan naanne. Seenaa filimaa hordofuun taajira qarshii takka namaa liqeessee shan namarraa eeggatu balaaleffanne. Wallee beetaree baheeyyaa akka keenyatti intala fayyaa jechaa waliin wallifne. Yeroo Naargis tan filima keessatti raadhaa taatee bakka qotiyyoo guutee nuguyaa harkisaa duniyaa walliftu waliin addunyaa baarre. Hoggaa ilmaan guddatanii horofa keessaa isii kaasan agarru waliin gammannee hafuura baafanna. Guyyaa sabtii hasha booda filima lamaatu agarsiifama. Yeroo baay'ee tokko kan faranjii kaan kan Hindiiti. Filmni Kaawbooy yookaan kan lola Kooriyaa onnee nu danfisee akka raawwateen kan Hindii jalqaba. Inni hoflaa fi gadda amma amma nurratti wal jijjiira. Haala kanaan naasuu fi gammachuun nurratti wal dabraa oolanii magriiba afaan akka filmni raawwateen asoosama keessa oolleen nagayetti jenna. Warri haalli filimaatii fi mirqaanni mataa wareerse kan jeenummaan qoma dhiiftu. Jaalalti sammuu fudhatte jiruu mana amaa dhiifnee teenyatan dhugaatti gabbaanee ija rirrigachaa hara manaa kaanna. Daawwachuu fi waa'ee filimaa haasa'uun haraaraa nutti tahee gaafa horiin nu harkatti xiqqaate zooyaa xiqqoo mooraa mana barnootaa keessatti tapha boolli boolii yookaan kubbaa harkaa itti daawwatan dhayinam.
doyan tuni dawi taba males iddotin ila filimati iddo warri filima jalatan wae khana garsifa majru di hambira irrattiya daqaban khannatani halli kuni manabarnota khaysetti bekkame iddon maqa doya filima jaa mohorte bare dinafi akka garadamni yohan bushti tayin si filima achitirretti oli galama intala achitti godamurretti irkachun warri filima senani fi senu raulan heddudam